Wanni jennu duuba gartee har'a topicni wanni irraa dubbannu viidiyoo daqiiqaa gartee 20 kan jireenya intala dubraa balleeyse, warra isaaniillee diigee balleeyse sanirraa dubbanna. Duuba waan dhugaa, waan qabatamaa jechuudha. Lakki, block hin goone. Waan kana deddeebi'ee dubbadha. Gizeen irraa ba'e keessaa hin ba'a, anaa keessaa ba'a malee nam tokko block hin goone. Isinii galuu diddeemi dubbiin tun. Block isin garsiisaan saa. Leencoo, block isin goone. Block isin goone. Nam tokkollee block hin goone. Gizeen irraa ba'ee namaa namni waan rakkuuf anaa keessaa ba'a. Malee hin goone block, nam tokko block hin goone. Nama hedduu kana jaa, block isin hin goone haa. Ayyee, inshallah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haa, inshallah, gara gartee 0 7 2 5 2 0 9 2 1 7. Bluetooth device is ready to pair. Obsaa takka, inshallah. Keessaa bahu malee na rakkanii jiranii. Bluetooth device is connected successfully. Haa, inshallah, duuba waan jennee viidiyoo gartee daqiiqaa 20 ka gartee jireenya intala dubraa qissaa gartee waan ajaa'ibaa tanaa wachi walii hineeti, waa'ee gartee warra viidiyoo naasa'u wayita gartee badii hojii dalagan gartee waan kana rakkoo fidu irraa dubbanna. Duba wanni kun, social mediaan kun hedduu rakkisa dubraa fi dardara irratti jechuudha. Idan duuba qissaa gartee dhugaa miciyyoon takka waan jettu, anii kun anii tun jartee yuunivarsiitiin baradhaa jette. Yuunivarsiitiin isiin barattu tun jaamiyaa yuunivarsiitii dhiiroo. Block, blockiin heddummaa ta'e kami? Namni block goone tokko hin jiru dhiiroo. Namni tokko mee nurraatti himaa, block isin hin goonee jaatti himame. Yoo afaan Oromoo ka biraa beeka uummanni kun haaree boodaan seenaniiti block nu gootee iyyuu jiran. Annam tokko block hin goone. Immoo anaa keessaa ba'a. Maybe block isin garsiisaansa. Egaa gaafiin haa deebisi. Amma maalittiin jira? Dhiiroo, dhiiroo, yaaboo, dubbiin dubbuma ajaa'ibaati. Idan duuba itti dhiisi, itti dhiifne, dhuga baanta. Kana duuba miciyyoo waan jettee, obboleeyyan dhiiraa sadiin qabaa jette. Obboleeyyan dhiiraa sadiin qaba. Yuunivarsiitii baradhaa. Odoo yuunivarsiitii baradhuuti gurbaan dardaraa tokko natti dhufeeti. Anii tun barnoota kiyyatti illee hedduu cimtuudha. Obboleeyyan kiyya ka dhiiraa sadii jira. Abbaan keenya gartee jireenya kana, jireenya keenya kana fooyyeessuuf dalagee nuu kanaas barsiisaa. Anilleen intala dubraa, intala ajaa'ibaa, ta naamusa qabdu, ta adaba qabdu, ta akhlaaqa qabdu, ta diin qabdu. Jechuun adaba qabdi, salaata siini salaatti, haala kanarra jiraatti. Oduma gartee akkasitti Jiruu deettee odumaan baradhuu yuunivarsiitii gurbaan dardaraa tokko natti dhufeetti hulaa dura na dhufe. Waan naan jee waan naan jee yaa bareedduu jeen yaa bareedduu ani zamana meeqa gartee si eeguu ture si fuudhuun fedhaa naan jeette ani gartee isa laalee useetumaan dabreette na duubaan na duuba deemeeti waan naan jedhu yaa bareedduu zamana meeqa gartee ati adaba qabdaa haala kennaa tahee laal af mishaarii bar dhiira gartee ajaa'ibaa tarabbiin afaan kana kanneef ka gartee waytee inni dubbatu gartee waka'annamaa siirii akka siirii وإن من البيان وإن من الكلام مال رسول الله الإسلامي لسير جي وإن من البيان نمني أكا واسو نما أكان دبتو أفان كان كان بنتي دقيفت نما غري ربي سبحانه وتعالى غرتي وانا داخل نف حاسو أجايبا كان دوبا وان جين يا بريدو زمن ميغا غرتي سي ايغو توري سي فودو فدا si fuudhuu fedhaa jeen ati adaba qabdaa naamusa qabdaa takka deeyidana fedhaa wayituun isaamne cal jeetin deemeette kutee ani deeme galee dubbiin isaatun mataa kana keessa qalaw qalaw na gooteette guyyaa lamadaallee yuunivarsiitii qaree gizeen ani hulaa irratti ba'u hulaa irratti gartee hokkoflaa naafaan bee eenyu gurbaan kun jechuu hokkoflaa naafaan bahee waan naan jeette guyyaa lamadaa jechuu kalimaa gartee siin jaaladhaa si fuudhuun fedhaa tana na deebise maas kana duuba waraqaa takka katabee darbee deeme miseejii ilaaladhu amma miseejii tana waraqaa tana fuudheetiin deeme isii jaa waraqaa tana fuudhee deemee waytaana waraqaa fuudhee deeme waraqaa fuudhee dubbiseete aaree waraqaa ciccireete cicciree kana duuba telefoona isii akkatti harkate hin beeyne telefoona kiyyaa'ete telefoonni qalawna jeete waytaana nama biraa se'ee jalaa kaasu waan naan jee risaalaa waraqaa san dubbiftee miseejii dubbiftee jeen ka duraanii silaa'u duratti waraqaa ومن العجائب أما زمني أما كون زمنا قرتي ميسيجي تكان dubartiin hedduun dubrummaa dhabde miseejuma lamaa sadiin gaafa dur odoo gartee miseejii moobaayil kun hin dhufin warra gartee akkaan dabdaabbee katabuu jira dhalaa tana faarsee bareechee akka ajaa'ibaatti warra itti geeffatan faa jira beeka tokko waan jee gaaf tokko ani akkaanin kataba jee dabdaabbee tana gidee dhalaa tanaaf gartee wanni jaalalaa tana katabu akkaanin katabuu beeka na bira fidatanii jee duuba na bira fidataniiti an katabaaf jecha lamaa sadii kayin an katabuuf tanatti gartee dhalaan tun akka ajaa'ibaatti laafattee raqqa qalbii jetti ilaaltu dubartiin tun idan duuba gurbaan kun waan jeen dubbiftee jeen itti cufte ittiin cufeette kan ammallee gartee guyyaa kaa yuunivarsiitii anaa jaamiyaa baratee ulaarra ga'ee waan naan jee abadan ati jaartuma tiyyaa sumaan fuudhuutaa akkana kana naan jeette amma dubbiin isaa tun lakkuma bubbultuun lakkuma bubbultuun laafuu eegaleette laala ولا تتبعوا خطوات الشيطان ربي سبحانه وتعالى جي استيبين كان ilmi dhiiraa tokko guyyuma duraatiin himi kagartee wanni jiru Dubartiin takkalleen dhiira wayita dubbifattu guyyuma duraatiin miti. Suuta suutaan, suuta suutaan, suuta suutaan dubbiin. Dubbiin gartee jinjanaa jechuudha. Suuta suutaan. Oduma jahuutti telefoona dawwaleef, odumaan jahuuti telefoona isaa eeggachuu eegaletti haraaraa taataate. Laala. Akkanaa ati bargaa jaartuma tiyyaa, jiruu ajaa'ibaa wajjiraannaa, fooqii siif hin jaaraa. Shuuf, laal, dhufte dubbiin. Fooqii siif hin jaaraa. Ajiib. Ta duratti gartee dubbii duratti baadiyyaa teenyaa takka na yaadachiifte. Dubbiin amma qissaa mijiyyoo tanaa. Maal si yaadachiiftee maan jenna, sheekh? Wanni isin na yaadachiifte, duratti gartee dardarri baadiyyaadhaa dubra kana waan godhu beeytanii. Amma dardarri magaalaadhaa yoo gartee dubra baadiyyaa babbareedaa kana arkee waan godhan, waan jaaniin, yookaan dukkaana ajaa'ibaa, dukkaana guddaa akkaan magaalaa qabu kun lolaasan, dukkaanni abbaa kiyyaati jaan. Dubartii hedduu akkana warra godhee jira. Laal, san dukkaana abbaa kiyyaati. Laal, fooqiin san teenya. Gizee miciyyoon heerumtee, fooqiin san ta abbaa kiyyaati, dukkaanni san ka abbaa kiyyaati. Heerumtee gizee dhuftee meerre, wanni san hin jiru. ما بني على الفاسد فهو فاسد. Laal. Akhi, waan gootu jaaladhu, ani waan qabu jiin. Kijiba dhiisi. Idan duba mucaan kun waan jeen, fooqiillee siif hin jaaraa, jiruu bareeddu jedhaannaa, ati moo ati bar jaartuma tiyyaa, bakka jaarsuma isaa ani gartee jaarsuma jaartuma isaatti sammuun tiyya keessa galgala gartee kana deddeemaa bulti. Miciyoo tanaa jaa waa takka hin beektu, shurufkaa dhiiraa hin beektu. Waan takka irraa hin beektu, barnoota sii malee. Kuni duuba gartee kaafaaniin ganda meeqa gubee fixe. Hamaa isii mudate. Hamaan na mudatee itti bar. Guyyaa kaan duuba makiinaa fideetii gibbii gartee yuunivarsiitii fide. Ammas dubbiin tun wanni isiin na yaadachiiftee, ilal'aan yuunivarsiitii biyya teenyaa ta adda addaa dubartiin dubri gartee xixiqqaan kun koolbee hedduutti taphachuu jiran. وهذا أيضا لا شك في ذلك. Tuni waan qorannoo goonee, barattoonni yuunivarsiitii kaniin gaafadhee, hedduu garaa si nyaatan. Hedduu garaa si nyaatan. Dhiirtii gartee ijoollee muslimaa wayita siiman. Dubree hedduutti, shamarran hedduutti akka isaan taphatan. Yuunivarsiitii adda addaa. وهذا لا شك في ذلك. Kunillee waan dhugaati, qorachuu dandeessa. بل ومن العجائب, hanqa gartee gaaf tokko qissaa sirriidhaa, abbaan kiristaanaa miciyyoon akkaan bareeddii ajaa'ibatti micoo sana barsiisa. Abbaan ifiifuu dhalaatana reebaa tujjaara, intalti intala tujjaaraati. Kana duuba miciyyoo yuunivarsiitii barachuu jirti. Waan godhan, waan godhan, dubra babbareedaa kana telefoona isaaniitii fi galmee isaanii jira. Halkan night clubii yaaman, dhiirti feetee dhuftee fudhatu. Tujjaaronni manguddoon dubra xixiqqaa kana fudhatan. Laala. Amma abbaan akkuma bareetti gartee abbaan micoo tanaa deeme, magaalaa dhaqee, makiina qabaa, dhalaamee dallaala dhaqe, tan feete keessa laali, footoo tana jeen, ni bareeddi akka malee. Ruumii isaa qopheeffatee, farshoo isaa qopheeffatee, maal jee dhufte. Miciyyoon gidee dhuftuu ol seentu abbaa isiiti. وهذا حقيقة namticha gartee arkeen naa'im adaabatti. Haqiiqa shakkii takka malee numaa'uun shakkiin tana. Idan duuba akkasitti gartee abbaan haw ta'ee, miciyyoonis haw taatee, idan duuba ijoollee warri gartee dubra warri itti jabaatanii maal godhanii guddisan. Ka gizee gartee ilaaladhu kutuma deemteerraa ganda biraa gizee dhufte, ammaa Finfinnee dheeyte, ammaa biyya biraa dheeyte, achiichitti warra keenya biraa bahee jechuudhaan haada kutuudhaan laala, haada kuttii bar, haada kutuudhaan waan feete gooti. Unzuruu billah aleekum. Fakkeeyfa warra biyya alaa, biyya adda addaa deemu. Wahiya naaqisaatu aqliin, aqliin siirru, aqliin isiirru, aqliin isii irruudha. Deebii duuba tanatti as deebinu, guyyaa lamadaan makiinaa fidee dhufe. Makiinaa fidee naan daddeeme, magaalaa keessa daddeemeeni mana geessee gale. Guyyaa sadaffaa, afraffaa fuudhee bikka biraa nu geessetti. Mana ol naqee, manni kaameeraa qaba. Kaameeraa qaba. Manni jechuudha. Kalaas waan godhan godhan, badii walitti dalagan, daqiiqaa waa xiqqootti kabajaa tiyya fudhate duuba. Fuudhee if wallaalee gizeen gartee lafaa ol utaalee onni jiru, maal na goote naan, hay abshir abshir, hay ati bar jaartii tiyya. Shuufu billaa aleekum, laal laal dalagaa isaa, dalagaa isaa laal. Maal na goote, na taphattee ettee, gizee isiin ani iyyu ette, hay abshir ati bar jaartuma tiyyaa bar, ni kaana godhatte, hay si godhachuuf hin ta'ami. Kaatee kuttee mana isaaniitti iyyuu mitii, gosa biraati. Amma oduma jiru inni wanni isa maramee jira, kaameeraan maree jira. Kaameeraa marame kana siidii qabatee ta'an akkaataa walit dalagan, badii walit dalagan takka takkatti tigalee takka takkatti kaayyatee jira. Amma isiin iyyuu fi maal jechuun maal qaraatii miti, booriingii taate, kalaas mataan shirtee akka tokko taatee mitiyyoon jechuudha. Amma gaa oduma akkas ja'uu itti dawwalaa, wanni hin jettu, oduma ja'uu waan jeen dubbii jabduu fi si fida si barbaadaa, dafii qootu jeen. Bakka yaaboo amruma gartee jireenya keenyaa ni kaana godhachuuf hin jeetin jette, fiigaatti dhaqeetti. Makiinaa keessa ol naqee dura jeen, na fuudhaa delete firraa godhi jeen. Na fuudhaa delete godhi jeen. Hadafa isaa bika guuttate, dubrummaa irraa fudhate, waan fedhe itti dalagee, na fuudhaa eksii godhi jeen. Hogguusaniin akkaan itti harka ol fuudhan beeku, fuula keessa dhaweetti. Makiinaa irraa bu'eetti. Kottu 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 naan jeette. Gartaa waan kana naan jeette. Maali jennaan, maaltu keessa jiroo jennaan, waan gartee naafi ati goonee keessa jiraa naan jeette. Ni rifadheette duuba. Wayita kana koosiin garsiisaa jee bi'akmalihaa akkaataa wajji ta'an garsiise. Akka ammaan tana gartee amma Facebook irra dhiirti gariin dubartii tana viidiyoon dubbisu. Viidiyoodhaan dubbisaa, isiin mirqaantee jirti, rifeensa gartee banaa. Mee rifeensa kee bani. Mee huccuus firaa baasi. Mee shirjii. Mee kana ta'i. Mee kana ta'i yoo guutuu waraabbatee kaayyata. Kaayyatee maal jaan? Guyyaa kan maal jaan? Maal jaan? Ol kaayyateeti maallaqa ergi jaan. Maallaqa ergii jaan. Ilalaan Keeniyaa tana keessa jira warri akkasii gartee dubartii adda addaa irraa nyaata. Biyya Masri keessa jira. Biyya Arabaa tana keessa jira. Biyya adda addaa jira. Warri akkas godhu laa shakka fi zaalika. Kakkasi gartee na himatee jira. Kakkasi natti himanii jira. Ol kaayyatee yoon ergine Facebook irratti si gallakkisa. Idan duba muciyyoon, mucaan kun muciyyoo tana maal godhe beeytanii? Waan na godheette asbahtu asiiran, dhaggeeffadhaa yaa obboleeyyan. Ani amma waan san arkee hayaanni kiyya badeette. Hayaanni warra keenyaalleen akkasuma na dura dhufeette. Warri xiqqaatee, muciyyoon xiqqaattee Ani waan biraan qabu jette, isuma jala butameetuma isa jala deemu malee. Haajaa narraa ba'ee na fixee jette. Dhiira taanii taanii na dabarseette. Kanarraayis maallaqa nyaata. Kunis gartee hojii gala. Kaanirraa maallaqa nyaata. Kunis hojii gala. Asbahtu asiiran indahu jette. Isa biratti akkanaan ta'e jette duuba. Dhiira taanii taanii dabarsa, maallaqa fudhata. Maallaqa fudhata. Haakadaa fa'ala biyyatti. Oduma jedhuuf viidiyoon kun dargaggeessa kaanii kaanii dabarsa maas viidiyoo kana. Oduma jettuuf viidiyoon kun ilma adeera kiyyaa harka bu'eetti. Dhaggeeffadhaa yaa obboleeyyan. Viidiyoon kun ilma adeera kiyyaa harka bu'ee. Na arke. Anaa hojii dalagu akkasitti. Laal. Subhaanallah. Wanni kun deemee deemee abbaa kiyya bira dhufeetti. Gabaabduutu sirraa gabaabsaa dubbii. Si dheereessuun hin barbaachisu. Abbaan kiyya wayita arkee kawtee lafa dhee maal jee, biyya san gallakkisee jette, baqatee biyya biraa deeman. Faamiliin tiyya guutuun aar magaalaan guutuu faca'ee, viidiyoon kun intaltee abaluu unoo akkanatti gurbaa abaluuti hojii badii kanaa daleeti. Ka buna dhugu bikka bunaatti, bikka maaliitti, bikka maaliitti anuma odeessanii jette. Kalaas maraadheetiin dhokadheetti hangaan danda'u warra keenyarraa. Abbaan kiyya warra keenya guurratee biyya biraa baqateetti. Anilleen keetiin baqadheetti. Abbaan kiyya maal jeette? Akhiiran. Akhiiran. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Odoo sakaraata jiru. Yaa intala tiyya. Yaa intala tiyya. Ani gartee ilaa qiyaami saa'a. Sigalee hanga gaafa qiyaamaatti hee dhiifama siin godhu. Dhiifama siin godhu, na xiqqeessite, na xiqqeessite jechaa abbaan ruuyin keessaa baate. Ihdarii yaa ukhtii. Ihdari ilfoon, telefoona kana gartee eeggadhu. Eeggadhu, telefoonni kun halaaka. Bineensi kun halaaka. Bineensi kun nama balleessa. Dubartiilleen cufaa miti. Dhiirti teenyalleen cufaa miti, alhamdulillaahi. Arraan tana namni waan akkanaa obboleettii gartee dubartiin tun obboleettii isaati, haadha isaati ni godhan jennu. Walaakin immoo eeggachuu gaarii, tokko tokko hin dhabamu. Tokko tokko hin dhabamu. Malee dhiirti teenya cufaa akkana godhaa miti abadan. Irra guddaan ni yaadaniif. Irra guddaan adaba qaban, alhamdulillah. Immoo dubbiin akkanaa garaa nama nyaatti. Garaa nama nyaatti. Idan duuba wanni kun eeggamuu qaba. Yaa ikhwaani. Mee inshallah imoo banaa. Yaada kannachuu ni danda'a, namni kun gartee maaltu kana godhaa? Ayyee, inshallah imoo isinii baneetiin jira. Sheekha, wanni kun gartee halaakaa, dargaggeessi keenyallee waan kanarraa ifeeyuu qabanii, shamarran keenyallee gartee waan akkanaa, wanni akkanaa kun gartee halaakaa je'ee gartee yaadarra kan tume. Assalaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam, nagayaa, fayyaa? Nagaa ustaaza keenya, akkam? Yeroo baay'ee live keessan baay'ee hordofaa ture, bilbila keessan argachuu hin dandeenye, garuu amma akka tasaa imoo bane nan achumaa yaa'ee bilbilee. Ayyee. Akkam, gaaffii gabaabduu wayii qaba, garuu gaafadhe qaadanyaadha. Ayyee, gaafadhu, ayyee. Gaaffii nan gaafachuu barbaadu, nama wayiitiin waa'ee islaamummaa kanarratti gaaf tokko wal morminee turre. Abbaan isii intala ofii irratti waan hin taane yookiin saalqunnamtii gudeeddaa raawwataa akkamii jennaan, hin baqa'aa naan jedhe namichi jechuudha. Maal maali abbaa Akkamitti baqa'aa dhagee dhaabbadhu jennaan dhaabbadhu, abbaanii fi intala fi irratti wal qunnamtii raawwachuu ni Abbaan danda'a. isii Abbaan isii intala ofii irratti saalqunnamtii walqunnamtii godhee waan akkanaa dhaga'ee jennaan hin danda'amu waan jedha. Akkamitti danda'amnaan, yoo haadha isii sanirra zinaa dalagee, haadha isii irra zinaa dalagee kan fuudhu ta'ee nikaa hidhatu ta'e, intala isaa irratti yoo hojjetu danda'a. Jechuun jechuun laal, na dhagayi, na dhagayi, intala na dhagayi, dhaggeeffadhu waan isin jiru na dhagayi. Hello, na dhageessa, na dhageessa. Eeywa. Yoo gartee intala takka zinaa godhee, muciyyoon san, intalti inni zinaatti godhe tun ulfooytee intala dhalte, intalti san guddattee dubra taate, intala sanii wajji rafuu ni dandayaadha, akkasiimi akkasiin jee? Akkasii. Hayyee, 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 duboo maal jettee nati? Ani garuu beekni ulamaa itti gaafa isinuma liizii isaanii baay'ee hordofaa, isaanumatti gaafadhaa jedheen. Hayyee, gaafadhu, naaf deebisi naan jedhe. Jazaakallah, hayyee, siifin deebisaati, eeggadhu, hayyee. Hayyee, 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 galatoomi. Hayyee, hayyee. Obboleessi keenya kun waan jiru, namicha tokko ni gartee yoo namni tokko dubartii takka zinaa godhee, intalti inni zinaatti godhe san ilmoon itti hafti. Ilmoon itti hafti san wayita deessu intala. Intalti tun nu goddetti. Hello, assalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naa obsi, akkasumatti, hayyee. Hello, dhageessaa? Niin dhagaa, niin dhagaa. Ay, akkasuma obsi, tanaan fixa, tanaan fixadhaa. Wanni si jalaa kaaseef carraa sii kennuufi. Akkasumatti obsi. Tanaafuu duuba intalti amma inni zinaatti godhe tun ilmoo deessi, intala deessi, intalti tun ni guddatti. Intalti tun wayita guddattee intala tana fuudhuu dandayaa naan jee, ani hin danda'uun jeeni, ni dandaya naan jee je. Wahaadaa jecha gartee garii namaa jee, wanni kun baaxila. Baaxila, laa yajuuz. Laa yajuuz. Wanni akkas jaaniif bishaan gartee zinaadhaa kabajaan qabu. Tanaaf intala gartee zinaan innummaan dhale san yookaan fuudhuu dandayaa wanni jaaniif tanaaf, laa yajuuz, hin dandeemu. Sigalee hin dandeemu. Tanaafuu intala zinaa, dubartii takka zinaa gootee ilmoon itti haftee, ilmoon itti hafte san yoo dhalaa taatee guddattee, ati fuudhuu hin dandeessu, laa yajuuz, haraam. Haraam, jazaakallah. Hayyee, assalaamu alaikum. Maal jette? Waalaikum salaam warahmatullahi. Sheekh, akkam? Nagayaami. Fayyaa. Dubbii ammaan tana dabarsuu jirtu tana irratti yaada kennachuuf bilbile. Hayyee, kan dhume. Anillee beektaa, barnoota illee yuunivarsiitii sanitti barachuun ture. Hayyee. Karaa ture hedduu jira beektaa. Hedduu jiraan wanni kanaa tun yuunivarsiitii biyyaa, mee tana haasa'e qacoollotti, mee tana tafeenu qacoollotti. Warri biyya, warri warrummaan bakka, fakkeenyaaf yoo ture dhawaa taate. Qoonqatti hidhe, qoonqatti hidhe. Taatus warri kun Qoonqa mee, qoonqa hidhe, sagalee hidhe, sagalee hidhe qacoollotti haa dhaga'u namni kun. Jazaakallaa. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii Dirree Dhawaa yoo taate, Hayyee. warri Dirree Dhawaa keessa jiru jechuudha. Aha. Warri biyyaa tujjaarii Hayyee. dhalaa biyya biroorraa dhuftee achitti barattu taate dubaraa tana eeggata jechuu, galgala eeggateeti fuudhee achitti bashannansiisee waan fedhe irratti dalagaa. Akkas. Nama biroo saahiba isaatiif illee jechuun akkasumatti geelee isii san fuudhee fi geessaaf jechuudha. Haaya. Akkanatti ni waan hin beekne, ammaan tana laaftuu taatee jirti, waan namni guddisuu miti. Sah. Laaffisanii ilaalanii jiranuu akka waan hin argine halaal godhatan jechuudha. Naam. Duuba warri Facebook kun maal seete, dhalaan tajaajila qabdu, ilmaan qabdutu Facebook irra taa'ee nama dubbisa. Okay, Dhibee dhala namni kun dhala dubbise, ta ilmaan qabdu, ta jaarsa ilmaan qabdu, illee ta jaarsa qabdu, ta ilmaan qabdu Facebook irra nama dubbisa. Akkasiimi? Ee, nama dubbisa taa'ee. Hayyee. Hoggaa ati dubbistu kana Aha. akka jaarsa qabduu fi ilmaan qabdus hin himtu. Hin himtu, hayyee. Yeroo gizee yeroo hedduu wajji haasofte booda, jaarsisii ammoo sila inni isiin akka hin dalagne isii kabajeeti mana dhiisee ifiif dalagaa oolee, Sah. dalagaa lama sadii dalagee akkasitti mashruufa fidaa. Isiin maal gooti jechuudha. Isiin teesseeti nama biroo dubbisti. Isa kana dhiistee jechuu gabaabdumattu. Hayyee. Duuba Ani namaan dubbisuu ture jira. Nama kana boodarra odumaan dubbisuutiin ani waan birootiin illee waliin dubbisnu ture. Boodarra ilmaan akka qabduus ni naa himtee booda maal taate dubbiin siin jaaladha tanaan jettu taate jechuudha. Suma kana siin jaaladhaa siin jetti. Biloo godheetiin. Biloo godhe. Firraa biloo godheetiin hafe jalaa. Jazaakallah. Lubbumatii yaafiin sodaadhe yeroo sanitti dhalaan tafeetee yoo taate akkan argine waan waa hunda dhiistee nagarree sagaluma dhiiraa dhageenyaanu akka jala deemtu harkeetiin biraatti dhiise anillee gaanumaan fuudhaa jaartiis numaan fuudhaa ilmaanis numaan dhalaa akki kun akkana irratti hoonfadhu jeetiin dhiise jechuudha. Baarakallah. Niifuu gabaabdumatti ani waliin joofadhu. Dhiirti dhalaa tafeete maan taane dhalaa jaartii namaattis taatee ta'uu baatteefu dhalaan hin argine yoo dhiirti sun dubbistee yeroo hedduutti deddeebite waan waa hundaa'u haya jettee hayyamtee waa hunda godhuu ni dandeessi. Naam. Dandifuu gabaabdumattuu firraa irraa dhaabbadhaadha malee ani waan akkasiitiif hin barbaadu ani akkanumattiin dubbisaan sanilleen yoo haftee irra wayyaa gama kiyyaan saniin jo'an. Jazakallah barakallah fiik. Akkasii obboleeyyan keenya hundinuu fi feesbuuk irratti tetteessan yoo waan gootan dhabdanillee viidiyuma biroo gorsaatii fi kana sheer walii godhaa malee wallaahi waan itti dhiyaatanii miti. Kunoo ta jaartii jaarsa qabdu ilmaan qabduutu dhiira biroo dubbisa ka jaarsi dalaguu jechuu isii jecha. Sah dhuga dhuga wallaahi. Akkasii warri viidiyoo dhalaallee akkanatti poosti gootanii feesbuuk irratti illee nama akkana gootan kun namni yoo kalxellee kalaxee gara rabbiin haa araaramuuf nama san garuu addunyaarra baasanii dalaguu saaxil baasuun san waan feesisaa miti namni wal sattumaatu gaariidha yoo wal sattaran gaariidha jechuun amma warra viidiyoo poosti godhee dhalaa fi dhiira hunda akkana jiran ji'ee nama karaa himuu jechuun barnoota illee hin ta'u saniif yoo dhiisan irra wayyaadha. صح جزاك الله خير جزاك أيه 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 تات السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته obboleessa keenya waan jiru ta yuunivarsiitii keessaafuu ta yuunivarsiitii ta gartee ta biyyaa ta jenne san waan dhugaati waan dhugaati tujjaaronni gartee biyya adda addaa finfinnee haa ta'u biyya adda addaa dubartii gartee biyya biraatii dhufte tana dallaalaa jira ka dubbisuuf wajji bashannanii akka fedhan godhanii gartee galan aadaa maaruufa san beekama san beekama assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Warri wazaappiin dawwalinaa jenne kaafa ka dubbachuu jiruun afaan Oromooti. Assalaamu alaikum warahmatullah. Halo. Assalaamu alaikum. Laayivii xiqqeessime. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ayyee mee maaltu jira maal jettamee dubbii tanarraa gorsa maal kennita? Waan agarteerraayis waan beekturraayis waa'ee kana ilaalchisee. طيب جوالي شيخ برنجلو jiru haa? Eessa dawwalte? Kanuma laayivii kanaan dhageeffachuu jira. Dawwaltee baran anuma dawwalte hayyee maal jette? Yaada kanarraan faallaatiin qaba. Hayyee ka faallaame. Dubbadhu mee hayyee. Ani jaartii fuudheetiin qaba. Hayyee. Jaartii sana fuudheetiin wallabiin itti dursee addaan baane. Hayyee. Waan maarii gaafa san hanniif naan jaan san maarii sanaan hin kennineefi. Hayyee. Maarii san yoo inni fi kannuu baattee kannii fi haala kanaan afurii irra bilisa taate warraazaa baatii naan jaani. Ayyee. Akkasittiin waan kana sheekaan dura gaafate jee akkasitti isinis dhufe. Wal loltaniiti maariin kennineef yoo maariin kennineef ati warraazaa baati sin jaani. Wal loltini akkasitti rakkoonni dudubnaan addaan baanee akkasitti isiillee hiite. Haya. Waan gootu duuba Mee obsaa dhiiroo. Hello, salaamu alaikum. وعليكم السلام شيخة. Mee obsi, akkasumatti guutuu akka obsi mee. Sam Turner. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Salaamu alaikum, dhageessa. Nin dhagaa sheekha. Akkasuma obsi guutuu akka mee gaafii obboleessa kiyyaatiin deebisa carraan sii kanne. Marabba marabba. Waan hin jee obboleessa kiyya waan jee jaartii xiyyaa hojii ol dhabneeti aboon hin dhageessanii lama lama maal hin dhageemu walii laayifii. Ni dhageessanii mi? Uktii xiqqeessa xiqqeessachi. Okay. Duba jaartii xiyyaa hojii ololeetiin jee maarii hin kennineefi wallollee adda baane uummata garii gaafannaan warri garii waan naan jaani yoo maarii isiin kenniniif ati warra azaabaati naan jaani dura sheekaan itti gaafadhaan jeenii jee dura maarii yoo dhorkatte ati warra azaabaati wanni akkasiin agarree ati warra azaabaa kee ta'uu warra gartee yoo maarii dhorkatte. Maarii dhorkachuun immoo haraam. Yoo ati odoo maariin kanniniif duutee qabrii nagayaan hin ciiftu deeyinii sirratti taati. النفس المؤمن متعلقة بالدين. نفسين نما مؤمنات akka deeyinii rarraatu qabrii keessatti hin ciiftu. Tanaafuu maarii isii dafii dhaqqabiin. Obboleessa kiyya جزاك الله خير جزاء. Tee keessaa baane بارك الله. Hayyee uqtii maal jette? Jaarsi tokko deemtaan dura jaartii jaha qabaachuu ture. Maa jette jaarsa tokko jaaladhee? Jaartii jaha qaba ana ta torbaffaan na godhate ani kaan kiyya kun akkamiin laallama? Jaartii torba torbanuu ni kuma jaanuu ni kaan qaba ni kaan qabaachuu beekta? Jahaan akka ni kaa qaban ni beeka sadi biyya jirti, lama Suudi Arabiyaa jiran. Lama lama biyya Suudi Arabiyaa jiran. Lama Suudii jirti, sadi biyya jirti, akkasii? Sadi. Sadi biyya jirti? Ta biyya jirtus? Lama Suudi Arabiyaadha, anatti biyya jirti. Ta biyya jirtus ni kaa irraa hin qaba jee siimee jira moo akka irraa qaban dubartii san dubbifte haqa himi. Ni qabanii ni kaa akka irraa qaban ilmoo hunda waliin qabanii. Dubbiftee irraa hubattee yoo jalaayii kellee jalaayii kee ni beekta jalaayii ku Ustaaz Hamza laayifii irraan jira. Mee naa obsaa guutuu akkamee? Hello Ustaaz. وعليكم السلام ورحمة الله. live irraan jira bar. Haya sittiin deebi'a live irraan jira. Ayyee. Mee uktii ammaan tanaa silaa dawwalte. Mee namni biraa dhaabbaa. Mee isii dhaadhiiroo. Salaamu alaikum. Oh, naa obsi mee guutuu akkasumatti. Sam 10. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Hello, assalamu alaikum. Leenca. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtu ustaaza keenya? Leenca keenya odeessee maal jette? Nagaa isin akkam fayyaadha jirtanii? Fayyaa alhamdulillah. Ayyee mee maaltu jira mee waan jiru lafa nuu kaa'igaa waan dhugaa ta jirtu takka mee yoo jiraatte waan irraa beektu. Rabbiin isinirraa jaalatu ustaaza keenya, waan guddaa isinirraa barachuu jirra yoon qabannee fi dhugaa hedduu isin galateeffanna, Rabbi rahmata isin haa godhu. Amiin amiin amiin. Irra guddaan obboleeyyan keenya ani ka jechuu barbaade soobanii rakkoo guddaa ka qabu nu Obboleeyyan dhiiraati malee irra guddaan obboleeyyan shamarraniiti miti. Obboleeyyan keenya kan dhiiraa gartee dubbii qabaadha. Obboleeyyan keenya kan dhiiraatti rakkoo qaba anarraa dabalatee malee shamarran keenya irra guddaan isaanii haasobanii malee akkas ofii ka'anii nama dubbisanii si jaaladhas hedduu isaanii waan jedhan natti hin fakkaatu. Haalli isin kaastan sun hedduu dhugaadha kan jalqaba haala barnoota yuunivarsiitii isaa sadarkaa gadi aanaa ka'umsuma walla takka lama irraa eegalee namni akkuma isin jettan sani wanta raawwatamu hamma takka kama beeynu nu hun. Sah, naam. Hello. Hello ustaaz. Ayyeen hin dhagaya maal jette? Akkeessi kun dhugaa jiru tokko dubbattanii kanaaf amma Maal tokko kukkuta dhiiroo konneekshina kiyyaasa? Hello, assalamu alaikum. Hello. Mee obboleettiin teenya ta jaarsa torbaffaa jettu san silaa dhufte amma yaaboo dhiiroo namboonni isiillee hin beekan. Assalaamu alaikum. Femton, the Bluetooth device is ready to pair. Mee obsi guutuu akka Bluetooth device is connected successfully. Assalaamu alaikum. Aloo, aywa. Ayyee. Jechuun gaafii osoo hin taane yaada gabaabduu takka shamarran keenyaaf dhaamuu barbaadeeti. Ayyee dhaami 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 shamarran keenyaaf. Baarakallaa fiiki. Aywa, ani gishuu isa guree lijinen innaa kanin jechuun barbaadu ijoolleen shamarranii baay'inaan warri biyyaa bayan warroottan heerumanii jaarsa qabanidha jechuudha. Irra guddaa warri biyyaa baa warra gartee heerumanii jaarsa qabani. Eewa warra heerumanii biyyaa bayanidha. Garuu biyya kana yoo dhufan harki caalaan warri dhiira janaajan warri dhiira osoo sammaa gurratti suuqatanii kushinaa keessa yeroo deeman kan haasaa oolan warra dhiira shamarran jaarsa biyyaa qabanidha jechuudha. Shamarran jaarsa biyyaa qabuutu dhiira tana jana janaa jechuun wanni gurra kaayatanii. Eewa asirratti janaajanan maaliif akka ta'e hin beeku ani warri warri Sirruma janaajanan. Warri fakkeenyaaf heerumanii akkasitti hin janaajanan maaliif akkana godhanii jedhaani bakka baay'ee natti dhaga'ama maaliif jaarsa biyyaatiin illee wal lolanii dhiirri warri warri tabalaashes isaanii kana sirreessuu qabaatan isaan jaarsa isaanii sirreeffatanii qabaachuu qabaatan malee nama malee walitti buusanii nama gaarsilee kalaas akka mataan sirriin daran godhaa jiran isaanii nurraa dhaabbatanii jedhaan. Ayyee. Taate ayyee taate nurraa dhaabbata jettee. Maaliif nuti warri hin heerumne kun immoo maqaa nu balleessaa jiran bakka warri shamarranii warri heeruman kunniin maqaa nu balleessuu jiranii kanaaf haa dhaabbatanii yookaan hiriira sagaaba. Ayyee inshaallah hiriiratti hin bahinaa ni dhaabbatan inshaallah. Baarakallaa fiik ayyee taate ayyee. Yalla. Wallahi ajaa'iba baasuma. Ay, assalaamu alaikum. Femton, the Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Namaan deebistan ustaaza. Ma odoo yoo namni deebisa jee ta biraa gubbaarraan dawwalamaa bar. Ati baanaan dhabu kanuma biraa dhufa. Deebisuu hin dandeemu. Dhuuhin dhuuhin dhugaa qabdanii rabbi sirra hajjachuu barbaade. Irra guddaan obboleeyyan keenyaa hin soban malee rakkoo guddaan qabaniin warra dhiiraatu rakkoo qaba. Sobneetuman suuraas ergisiisanii keessaayyuu wanni isin dura jettanii keessaa yeroo wal jaallatan viidiyoo adda addaa walii erganii achi booda mallaqa fanuu liqeessi waan akkasii sobanii viidiyoo san poostisii godhaa mallaqa irraa fuudhanii fa'aatti nuti poostuu dhuftee fudhata waan akkasii ijoollee dhiirotaatu sobaa beeytanii. Ayyee san dhiirotaatu gartee sobaa jechuudha. Eewa kanaafuu obboleeyyan keenya nama nu hubanne nama itti waliin dhalatanii qofa osoo hin taane keessaayyuu hubatanii ilaalchisaa yeroo dheeraa yeroo wal jihaasan jaalalaafillee hubatanii keessa isaa yoo madaalan walitti fuutan taane. Bakkuma itti mallaqa ofii facaasuu fi waan adda addaa nama tokko osoo ofiin beekanii haadhaaf abbaan isaanii beekanii Biyyatti walimanii hin jenne mallaqa isaanii akka warri dhiiraallee abboo rabbi sinaa eegu warri akkasii kan si fuudhafaa jedhanii waan adda addaa fi dhugama itti himanii jibbamuu wayya maaliif sobanii of jaalachisuu irra. Akkuma gartee gurbaan ani ilmoo qabdi siin jaaladha isiin naan jennaan block firraa godheetiin baaragee firraa dhiise jee anilleen booda akkanaan ta'a mustaqbala gartee nama dardaraa tokko anilleen booda akkanumaan irratti hojjetamaa jeetis sodaadhee block firraa godhee jee. Dhugaadha ustaazi. Amma rakkoon ustaaza keenya shamarran keenya tokko tokko dhugamatti ijoolleen shamarranii mallaqa jaallatu. Maaliif amma yeroo jaalalaafitti dhufan mana qabdaa makiinaa fa qabdaa namaan jiran. Akkana. Biyya kana ta'e makiinaaf mana nu. Eessaa Keenya fiddan? jiraachisuu hin dandeenyu. Mee Waan isaa akkasii fiddan gaafatan. makiinaa fi mana isaa fiddan meechitti hayyee ajaa'ibaa mana qabdanii jaanii isin gaafatan makiinaa. Keessaayyuu akki fuudhuu dhabne ustaaza maaliif mana qabdaa eessa galtaa maan yoo jaalalli jiraatu hojjetanii argachuu danda'a. Akkas. Sababa ammoo obboleeyyan keenya kan shamarran garii dhugama dhugamatti namummaa qaba maaliif jaarsa qabaa ilmoo qabaa siin jedhanii itti himan. Gariin ammootuu dhoysanii ilmoo ofii qabanis jaarsa qabanis takka hin qabu siin jedhan gaafa suuraa argitu ammoo ani kana dura sobamee jira ijoollee mucayyoo jimmaa wayii wayii haasee ture wayii ustaaza waan kolfitan. Hayyee mee odeessita? Odeessaan kun afaan naannoo keessaniiti. Kijibi jechuudhaaf isin biratti dhiifama dhiifama isin bira kijibi. Warri onni kun rakke. Hello, assalamu alaikum. Femton, the Bluetooth device is ready to pair. Ayyee, assalamu alaikum. Bluetooth device is connected successfully. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagam ustaz. Mee dhagee maatti fufi mee maaltu jira mee? Anis yaada qaba. Ayyee. Yaadni kiyya isaan lamaanuu anaaf tokkummaa warri shamarraniitiif warri dhiiraallee jechuudha. Garuu iddoo kanatti rakkoo guddaa kan qabu. Ani shamarran ta'eefii miti obboleewwan keenya isaan dhiiraati. Dhiiraatu gartee rakkoo qabaa jechuudha. Maaliifi Ayyee. Eeyyen maaliif nuti uumamaan illee amala saalfatoo waan qabnuuf jecha booddee illee haa balleessinu awwala garuu nu ofitti kakaasu warrummaa obboleewwan keenya kan dhiiraati. Ka dhiiraa isin kakaasa sirri san beekama. Sa. Yaa warruma dhiiraati. Nin deebisa ayyee gurbaa nin deebisa nin deebisa. Boodarra nuti haa balleessinu illee haa wantiin illee goonu awwala garuu kadhaqanillee gaafatan irrallee kaasanii bilbilan eega isaan dubbatanii booda nuti haa balleessinu illee yookaan immoo. Aboo warri WhatsAppii nu dhiisaa ka. Amma eegaltan gaa walirraa wanni jechuu. Akkam goona ree dubame? Ay, assalaamu alaikum. Samaal wanni kiyya kunis dhaabumee nama obsu. Femton, the Bluetooth device is ready to pair. Assalaamu alaikum. Bluetooth device is connected successfully. Maal jette mee? Hello. Oh. Warri WhatsAppii nurratti hin dawwalina. WhatsAppii nurraa dhiisaa immoo koota. Awoosi darban gaadis. Duruu si kuchiisanii. Awoo dhiiroo maaluma. Mee obsaa walirraa walirratti hin dawwalina. Obsaa obsaa. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Fem, the Bluetooth device is ready to pair. أستاذ النجم. Mee obsi. Bluetooth device is connected successfully. Ayee mee dubbadhu assalaamu alaikum. Awoo silaa gurbaa leenca sanii fide leenca arsiisan awoo eessa kute mee isa saniin deebisaa hafame mee maal jette maal jette maal jette mee dubbadhu. Ani kanin jechuu barbaadu dubarran shamarran rakastee jedhan shamarran rakastee jedhan garuu immoo shamarran kan rakastiise ijoollee heerumanii jiranidha. Kanaafuu warri heerumanii jiraatan yoo dhiirri tokko isaan janajjan nuti heerumnee jirra jaarsa qabna haa jedhan malee maaliif biizii godhaniitiniin ilaalaa shamarran xiqqoodha kan hin heerumne hin waddadan isaan kanaaf maaliif gatii keenya rakastiisanii warri heerumaniitiin jiran jiraan. Hin waddadanee isaan akkasimi. Kanaaf kanaaf Warri heerume sunniin gaafa dhiirri tokko isaan jiraatan yookaan isaan waa gaafate immoo nu heerumnee jirra kalaas ijoollee qabna jedhanii haawwanaa jedhan malee bakka dubartiin baay'atte jedhan tajaajila qabdullee kalaas. Okay. Kanaafuu isin warra dubraa kanallee akka malee isin godhu jiranidha. Akka malee nu godhu jiranidha. Mirga keessan falmachuu jirtaa mireet? Sirriidha. Ani mirga shamarranii mirga dubartii hin heerumne tasilaa carraa akka bareedaatii heerumuu dandeettu warri heerumanii jiran immoo biizii godhan kalaas warri heerumanii jiran illee akka barbaadan dhiira jala jedhan. Tiik sirrii. Maaliif ta'a kuni garuu maaliif adabatanii hin teene maaliif yaada isaanii hojii jireenya gaarii maaliif hin jiraanne isaan. Itti himna ayyee taate taate yaada bareedaa maashaallah si dhageen akka ajaa'ibaa dhageen dhageenii jiran warri gartee dubraa lolu jiran. Gurratti qalaw isaan haa jedhuuti kalaas akkas yaada uffatanii warri dhiiraallee immoo maaliif kudhan janaa jalan isaan bakka tokko wajjin jaalatanii jiraatan malee walitti nu buusu jiran dhugaa waa'ee kana yaa sheeka sirriitti irraa nu dubbadhaami. Sirri dubbannaa uumaa tokkichi ni gahaa fi dhaabbachuu qaban dubbii tanarraa. Kalaas dhaabbachuu qabani dhugaa yoo kana ta'in hiriira mana jechuutti hin jiran kalaas galatoo. Alaikum warahmatullahi jazaakillah. Awoo leenci dhufutti hin jiru leenci arsii aboo mee kootu jiin. Assalaamu alaikum. Saboonni kun nu cinqe mee afitti irra wanni godha. Samton, the Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha. Oo maal jette maal jette mee awoo ati kaa wanni sanii kaa maqdishoo sanii argeysaa? Haa haa haa. Eeyisa. Hargeysa hargeysa mee haasoo egaa maaltu jira mee? Hargeysi kun hadhaa wallee beek. Waan jiru hargeysa hargeysaan tun waan laal uummata dhiirarraa tokko dubbachuudha beekee. Dhiirarraa dubbatta har'a mee dubbadhu mee waan jiru lafa nuu kaa'i duuba. Dhiira gartee kana nama sossobdu sana. Dhiira teenyarra dhiira teenyarra waan dubartii godhu jiran. Haaya. Hoggaama duraa kana ammoo wal harkanii wal jaalatanii ni janaa janaa faarsee faarsee kafaaroon qarxan godhee beektaa fuudhaa beektaa. Haaya. Erga fuudhee booda faaruun gaafa duraa kan kan jirtu eessa qotti dhiiroo. Ni dulloomti. Oof. Bakka silaa namni jaartii itti faarsan bakki silaa namni dubartii itti faarsan erga fuutee boodaami. Saa naam akkas. Inni ni tokko fuudhe kabiraa kute isiin ammoo yookaan ulfooyti yookaan dhalti illaa dubartiin tun waa hedduu qabdi dhiiraatii miti. Haaya. Isiin tun hogga ulfooyte inni taane kute duuba ittiin galu. Oo wayita wayita tun ulfooyte ta biraa barbaada. Kabiraa dikkuta isiin adda mana ta'e miskintitti inni dalagadhallee jettee hin dandeessu harka namaa eeggatti harka jaasaa eeggatti. Miskiinollah ayyee rabbi haa gargaaru haaya. Meeqa meeqa warri kun amma gidaara taa'ee haruusaa aduusinuu kanuma jaartirra fuudhee jaarti dhiisee biraa kutee kanuma akkana akkanaa tana dhiirti teenya yeroo duraa saniif jaalalaan jaalaltiin jaaladha jeeni banee banee haa dubartii jalaa. Ee lubbuu jaan lubbuu jaan lubbuu jee jaama khayruma inshaallah. Lubbuu san. Amma gurra tokko qabdi. Amma gurra tokko qabdi amma tokkicha sana gaafa ndaatti guute. Booda fuudhemi. Saa. Jaalalti duraanii san hin jirtu illaanuu uffata duraa kanaas faashaashaa jedhii duba fuudhaa beektaa. Dhugaa dhugaa. Bakka silaa namni jaartii itti jaalatu dhalaa itti jaalatu san hoggaa gahe inni ibsuu otaalee kute suuqaa keessaati. Moobila isaatillee isi xinnee biraa kuta akkasiin gartee rootee barbaade duuba. Garuu wanni kanaa tun as qofallee miti ati bakka hundaa hojjetu beektaa wanni kanaa tun ammoo yoo biyya arabaa deette illee ni duuba. Bikayyuu jirti dhiistuun bikayyuu jirti waan biyya takka qofa yaadanii gartee dubbatanii miti. Amma dubartiin tun miskiina. Amma dubartiin tun miskiina humna hin qabdu ammaani dhalti ammaani ulfoofti ammaa'uu ni dadhabdi dhiirti teenya hogga fuutan hadaraa rabbi akka gartee dhalaa tana isii rakkoo keessa dhiiftanii biraantee mitaadhaan hidhaganii. Jazaakallah jazaakallah baarakallah fiik galatoom inshaallah. Akkas irra guddaa Oromoodha ammoo Oromoo wadii warra kana dalagu Oromoodha irra guddaa. Somaalee fi Amaaraa fi Tigreellee ni garraa warri kaan nyaatni Oromoon teenya akkuma akka ta'u jiraatu beektaa. Haaya. Kanaafuu Yoo fuutan jaartii jabeeffadhaa yookaan ofirraa dhiisaa jin. Yoo didan qeyrootti gad lakkifnaatti dhiisati. Akkasi akkasi sheekh akkasi dubartii ta'e jechuudha jin. Ayyee ayyee qeyroo gartee ayyee taate ayyee jazaakallaa kheer jazaa. Ayyee ayyee. Awoo leenci leencin dhufne awoo leencin dhufne maas. Barreefu kamalee taane assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. FM 10. The Bluetooth Then I'll- device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Assalaamu alaikum warahmatullahi ukhti. Afi kutoka FM 10. The Bluetooth device FM 10. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Mee mai dhageessa assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نين دقام أستاذي Eh, يو دقام. Inni eebika san beektaa wanni kun saba Oromoo qofaa miti saba cufarratti deemu jira. Laalla inni gartee uummatuma keenya qofa gartee keessa waan jiruuf itti ma itti ta'e itti fakkaata malee saba cufa keessaa wooma gartee uummata gartee muslima jaan ka kiristaana jaan waan kana namuu kasi dalagu jira. Ayyee uqtii maal jette? Dhiifama ustaazii kennanii waan amma dubbatamaa jiru kana irratti dhaamsa takkaan qabaa obboleeyyan kiyyaa fi Ayyee dhaamsiif dhaamiif mee. Ustaazii waan amma dubbatamu kana keessatti wannummaan kun dhugaadhaa kun soba kun hunduu wal dha'ee deemaa jiru wannummaan dubbatamee dhiifamaa jiru walumaa jiru. Ayyee. Haa ta'u malee asirratti jechuudha ka dhiirallee ta'ee ka shamarrallee ta'ee karaa rabbiin qajeelcheetiniin karaa ofii jaalatee kaaseetiniin jedhee wanni irra caalaa amman na ani waan yuunivarsiitii ka jedhan sanillee warra hin beeku akkumaan akkuma biyya namaa kana keessatti waan tokko tokko arguu fi dhaga'u kana keessatti waan jiru kanarra akkuma fakkeenya Saudi Arabiyaa keessatti argaa jirru irraa dubbachuu barbaada. Waan Saudi Arabiyaa keessatti agartee irraa dubbachuu feeta? Ayyee. Waa'ee kanarraa hedduun isaanii kan amma irra daawwatee dubbachaa jiru kanarraa argaa jiruu fi akkasumallee isin argaa jirtanii irra caalaa warri immootu waan hin taane kana himaa jiruu fi waan hin taane kana dubbachaa jiru. Biyya kana keessatti beektanii hedduun kan shamarrallee ta'ee xaraba bakkee fiizaa wala ergatanii bahee dalagachuu jira. Biyya kana keessatti warri dalagaa bakkiilee ijaazaa jedhanii warra mootu waan diinii kanarraa quba hin qabne waan dubbattan kana mul'urraa quba hin qabne waan hin taane waa dila takka dalaguutu jira. Bakkiitee ijaazaa kanatti dhiiraa fi dhalallee walitti bayanii waan hin taane jechuun viidiyoo haa ta'u waan hin taane adda addaa sheer godhan kunniin jechuudha. Akkasumallee waan bilaan haa ta'u maal janajjanaa kanallee yogguu laallee hin jennu warra muuziqaa fi waan hin taane dhageeffatu. Amma irra caala shamarran warri nama diinii qabu hordofaa jiran inuma warra dargaggeessa waan hin taane hordofurraa fagaataa jiran jechuudha. Sah. Irra caalaan isaanii. Naam. Jazaakillah. Garuu kottu warri immootu maqaa warra nagayallee balleessaa jiru warra hin taane karaa hin taane deemaa jirudha rabbi na qajeelchu. Obboleeyyan keenyaa asumarratti gara biraatti wanni ani isaanitti dhaamadhu karaa warri as keessa gara biyya karaa jira. Isaanii jechuudha. Hijaaba kana erga rabbiin qura'aanaan nu dubbate maaliif lafa naqanii gara biyyaa galanidha. Irra caala bakkeen itti kanatti dhagahamaa jiru. Mana haajina biyyaa kana mana arabaa keessa illee yoo dalaynu mana haajina biyyaa tokko yoo jiraate hijaaba kana hijaabbataniis waan dalagan warra rabbii fi sodaatu. Kuuwwan immoo warra akkanatti dalagus numa jira. Ka suuraa kana ergullee osoo waan dhiigaa nu banne maaliif suuraa walitti ergaa akkanumatti hedduu waa hedduu takkatu jira jechuudha. Kana hundarraa waan isin dubbataniif dubbatta kana hundarraa maaf of hin eenyedha obboleeyyan keenya ka shamarraniillee. Sah. Kanaaf obboleeyyan keenya ka shamarranii rabbii keenya ofirratti haa sodaannu isin immoo waa'ee hijaaba kanarra maal nu qabtanii hedduu bakkiitti hijaaba kanatti irratti kun waajiba maaliif hijaaba kana lafa naqanii gara biyyaa galanii as keessatti shorxa sodaatanii uffatanii fakkeenya biyya kana keessatti warra ala keessa deemu kun shorxam sodaatu fa'aa uffatan yogguu gara biyya galuu deeman jannata tolchaa jira moo maalidha gizzi gara xiyyaara galama Maasha Allah. gara biyyaatti. Inni teenyaaf sanillee jazaakillah waan gaarii dubbattee waan kana sagantaa keessa kaayetiin jira. Waan bareeda insha Allah. Akkasii walaa rabbi jazaakni haa deebi'u. Galatoome hayyee. Asalaamu alaikum. Mee guuta kana haasofsine akkasumatti. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Asalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee obsaa gaa namni kun dubbatee haa fixatu. Hayyee maal jette? Yaani waan ta'e waa lama sitti nuu jedhama waan kanarratti. Hayyee yaada qabdu hayyee kan ni gabaabsi gabaabsi. Hedduu galatoome waan gaarii nu dabsaa jirtaa hin darbeema. Moo har'aa kana dhufnaan gartee obbee waan kana dubbachuu deeme. Hayyee. Tokko ijoollummaan an beeku jaartii namaa reeba. Kanuma ati beektu jaartii namaa reeba? Jaartii namaa reeba. Haaya boo ajaa'iba boo. Aboo taayi taayi wanni kun boru fuutaati sirra gaya. Atilleen boru fuutaa sirra ga'e wanni kun taayi jettan. Taayi jaan. Haaya. Osoo bakka jiru osoo bakka jiru ganaa jaartii namaa ta'an dhufan addaan hin bahin. Fuudhuu fedha jaartuma namaa tana ta addaan hin bahin. Kanaan jaaramuu fedha fuudhuu bira hin Jaar maal fedha jette? Tujjaaramuu. Tujjaaromuu barbaada haaya. Jaartii jaartii hojii qaba. Achirraa gaafa kaan gaa hin taane gara galee gaafa kaan fuudhe. Intaluma tana fuudhe? Ta biroo fuudhe. Haaya fuudhe ta biroo. Ta biroo oguu fuudhe gaafa kaan oguu achirraa beekte. Osuma dalagu jiruuti dalagaa sana dadhabee manatti hin gala jee. Inni manatti hin gala jee. Fuudhee torba yaa amma ta'uu geenye. Haaya boo. Oguu ol seenu jaartiin isaa nama biraati hojii. Kana kun laal. Jazaa kana akkana laal. Jaartiin isaa wayitanni ol seenu nama biraati hojii jirti. Inumaa achii hin seenne osoo mara nama biraati hojii jirti. Haaya boo. Lammataa tanarraa dhalaan keessaafuu oguu gartee alagaa hojii deemte. Alagaa hojii deemti achirraa alagaa hojii waan feete hojjetti waan feete waraabte. Achirraa oguu waraaban qaama qullaa kana kana waraabanii. Qaama qullaa kana kana waraaban hayyee. Gaafa kana gurbaa hojii oli haaran. Hayyee. Oli haaran walitti poosti godhe. Aboo ijoollee inni mucaan ijoollee saahiba Oromoo qaba. Hayyee. Aboo asin hojii jiraattee maa akkana gootaa jennaan. Intalti isa wayi Oromoo hin bittiyeen. Intalti isa wayi Oromoodhaa? Oromoo wayi natti akka jennaan Oromoo arrabsi. Mucayyootu intalaatu Oromoo arrabsaa? Haaya isii wayi Oromoodhaa jeen takka jennaan Oromoo arrabsti jeen gurbaan. Takka jennaan Oromoo arrabsi jaan Oromoo booda kiyya isiin ammoo waa'ee Oromummaa irraa hin qabdu jeen. Hayyee. Wanni ani saahiboota kiyya irraa arku wanni ani ollaa kiyya irraa arku kana hunda gara galchee naanti. Asirraa manguddoon hundinuu gaa mee intalaa boluu san nu barsiisaa isaan qullaa. Haaya. Asirraa kooma dhugaati. Ee wallahi waan. Kanaafuu dhalaan gartee dhalaan garii garii nama keenya aadaa kana oguu wanni achi dabarte akkuma feete hojjetaa fi booda galanii sitti alaalama. Wallahi rabbi nu haa sattaru hayyee. Haaya galatoom waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazaakallah. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. FM 10. The Bluetooth Mee naa device obsi. Is ready to pair. Wanni kun nu cinqe. Bluetooth device is connected successfully. Ayyee maal jette? Hello, Ustaaz Anwaar na fakkaata. Ee Ustaaz Anwaar ee. Akkam na qabda Ustaaz? Fayyaa alhamdulillah ayyee maal jette? Wanni jechuu barbaade akka gorsaallee akka waan lol godhee haasa'uu barbaade. Yaada kannachuu feete akka gorsaattis akka yaadaattis akkasi. Ee ee. Wanni jechuu barbaade awwaala duraatis dubartiin suni dubartiin sun yaani aqliin isii kun ta'uudha. Maal jette? Awwaala sababaan hirumarra jira jechuu rakkinni. Rakkinni eenyurra jireette? Ilma dhiiraa irra jira jedha. Hayyee dhiiraa ta'e rakkoo qaba hayyee. Akka ittiin itti rakkoo qabu awwaala duraa wayita lakkoofsa isii bakkuma iyyaafatee iyyaafatee fuudhettu. Wanta akkanaa qabaa wanta akkasii qabaa jedhee isiniin kijiba. Ee waan akkanaa manaan qabaa makiinaan qabaa maaliin qabaa jee kijibu. Ee duniyaan tiyyaa kana geettii maaliin tiyyaa kana geettii jedha inni wannoo jedha. Isiin hir'uudha hagasi sobamte. Egasii biraa keessa bu'anii wayita kana yookaan mana xalabaa jirtu mana xalabaatti gadi utaalti. Mana keessa. Ayyee. Wayita achi geettee jechuu inni takkarra lamarra sadiirra 10 buusa ijaazaa. Ji'a tana wayita taan buuseetiin hin jedhu ji'a tan taan dalagaa erga. Inni galaa jiraan. Naam naam. Ji'a taan dalagaa tana wayita dalagaa buuseetiin jedhu tuun jalaa deemti dalagaa deemtee jirti hin dalaydi. Irraa isii wayita birri fedhee dhuftu tun jalaa deebiti. Kana dalagaa. Haa. Kadraa mootiyyuu wayita isiin gariidha immoo wayita tanuma tan xalabaadhaa baasee kana ijaazaa fidee isin hin jedhu kaarnee qopheessee fi eega. Muraa aja'a. Haa. Waan isii waliin hojjechaa oolee isin waan isii waliin akka isii godhe akka isii waliin taate kana irraa sabaa fannoon hin harkisaa fi maraa fi gaafa biraa gaafa isiin kana dubbii isaa irratti dhageessee hin barbaadu jechuun kanuma as fuudhaaf kakaa'eef. Haa. Isiin kara deemtuu qabdu kana nan qabdu hayaan isii jijjiirame meeqa kamtu fooqii iyyaan baarraa of darbee of ajjeesaa jira ruuhii margee ajjeesaa jira inni lammaffaa wanni dubartii feennaan barbaade fakkitti. Dubartii maal dhaamtaaf? Dubartiin teenna tun isii maal yaaddee maal barbaaddee maal argatteeti qabdu. Tokkoffaa gurbaan kun isiif nyaaphan beeytu. Lammaffaa abbaa isiitiif haadha isii irraa miti dhufeetiin kan inni dubbate yookiin ammoo yoo jedhee jaaladhamaa fi hagasuma inni telefoonatti deddeebisee hagas waa qabaa itti buusee mana xalabaatti iyyuu ta'e. Ee hangasumatti uumaa inni qabu jettee gartee onneeti. Awoo leenci arsii sammee isa kute isaa odeessi jennaan beektaa odeessiin kutaa karaa arsii kanatti wanni kijibe jechuudha. Saayiba kiyya tokko naa hime irraanfadhee jira beek. Ana amma baree miti odeessi jennaan maal jettan ji. Salaamu alaikum. Mee of FM 10. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Ayya assalaamu alaikum. Afalu. Oh. Atees bilbilaa irra. Hello eenyu? Hello? Waalaikum salaam. Mee qoqoo ol fuudhi dubbadhu ayyee. Bilbilaa. Dubbadhu dubbadhu. Waalaikum salaam. Haa. Ustaaz alaykum akkami? Nagaa fayyaa. Fayyaa maal jirtu? Fayyaa alhamdulillah. Oluma fuudhee dubbataara Ustaaz hin dhaga'amu? Hin dhaga'amaa itti fufi itti fufi yaada kee kanni. Yaaduma waa'ee shamaraa fi kanarra dubbachuu barbaada. Ayyee. Akkuma kiyyaan arga jedhe isaani haadha illeen badiin qabu, abbaa illeen badiin qabu, badiin jidduma tana lamaan jirti jedhanii ustaas keenya. Akkas ayyee. Walumaa galatti yeroo baay'ee shamarran teenya inuma dogongoranii beektanii. Ayyee. Kanaaf dhiirrillee inuma dogongora. Jarrillee dhiirrillee dogongorti, jarrillee inuma dogongorani. Haya. Amma namoota hedduu hedduu bilbilaan kunneta jaarsa jaartii qaba torbaffaa na qabaa jettu san fa'a utuu nuu deessanii gaariidha. Maal jette? Qe'ee intala gartee jaarsa torba qabeettu san, jaartii torba qabu jedhu san, silaa isii fi gurbaan leencaa Arsii tokko lameen saniin fedhe, silaa jara lameen san. Isii san fa'a sun nuu deebistanii, kun kiyyaa Arsiisaa ka waa'ee mucayyoo Jimmaa takka janajjanee ture jedhu san. Eewwa, jara lameen san fedhe. Mee ayyee, jazaakallaa. Aboo qophaa waa dawwalaa kaa isin. Assalaamu alaikum. FM Turner. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device Obsime. is connected successfully. Waan kanaan irra jira. Ayyee, mee dhageessaa? Nan dhagaa waan jettu waan isin jedhu. Haya, maal jetta? Nutillee nu wanni nu uummatee kan jedhu fuudhee ilmaan biyya dhaqalee tajaajila bifa irraa jette. Maal jette, maal jette? Uummata jechuun fuudhee nuti shabaabni jechuun, nuti shabaabni jechuun hojii uummata fuudhee ilmaan jalaa qabu kanaatu maqaa isaa cuuntu maqaa qabu. Nuti qophee mosan waan baay'ee dubbatee warra irraa dubbatee nutirree dhiira akka nurraa tun. Halo. Oon hin dhage, ayyee. Akkasuma warra dhiiraa jechuun warra dhiiraa kan warreen jaartii qabdanii nurraa dhaabbata haydaa. Warra dhiiraa kanaan nurraa dhaabbadhaa ja'an jette. Ee, warra dhiiraa jaartii qabu, warreen jaartii biyyaa qabu jedhan ofirra ittee dhufa jaarama tana yaa'an. Ayyee. Ganaa jechuun haati isaanii jiraatu dargaggeessi yaabee hawwanii dubartii garamteenuu isaan jechuun halkan guyyaa isaan waan warri waa kanaa jedhu warri kanaa. Haya. Cite gabo. Assalamu alaikum. FM 10. The Bluetooth Leo. device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Maal jette? Hello Sheikh, waan sadirraa hin dubbachuu barbaada, waan qabatama qabu jechuudha. Waan qabatama qabu akkana kun mee dubbadhu, waan sadeen qabatama qabu kana. Wanti sadeen kunis an waan biyyaanii keessa jiru, biyyaanii waan keessa jiru as ta'e jechuudha. Biyya tam jirtaati? An Masriin jira. Masri jirta, hayyee, waan jiru hime akkana kunoo. Biyyaan jiru kanatti dhiirtitu haala sadiin jiraatti jechuudha. Haala sadiin jiraatti, sadeen. Sadeen irraa takka gargaarsa dhalaati jechuudha. Tokkoffaan Dhalaa taalalanii jechuudha. Tokkoffaan gargaarsa dhalaati. Dhalaa taalalee waliin jiraata. Takka. Lammaffaa gargaarsa alaati jechuudha. Gargaarsa biyya Ameerikaa dhufu, lama. Sadaffaan hoo? Sadaffaa warra akka fakkeenyaaf ilmaan qabu maaliin xiqqaatillee bakkee ala beeka dalagatee galu jechuudha. Dalagatee galu, maasha Allah. Hayyee, mee oofi abbaa. Qabxii duraatti dubbadhee ka gargaarsa dhalaa kana. Kana gargaarsa dhalaatiin bulu kana. Ah. Ka biraa irra dawwale gaa obboleesso waan silaa. Saboo walii eegaa. Obsaa, mee waliif waliif obsaa. Way amma walii obsaa, immoo walirra dawwalu jirtan. Obsaa mee waliif. Salaamu alaikum. Obsaamee hanga namni kun dubbatu. FM 10. The Bluetooth device is Obsi, ready obsi. to pair. Yaa'u namni biraa irratti hin dawwalin hame. Bluetooth device is connected successfully. Ma gurbaa silaa waan jiru nu himuu deemu kuchiiftan. Aloo, asalaamu alaikum. Hello. Hin dubbattu? Asalaamu alaikum. Salaam. Ah, asalaamu alaikum. Mee dubbadhu. Awwa deem gaayyee firraa. Waan goonuu hin qabnu. Asalaamu alaikum. FM 10. The Bluetooth device is ready to pair. Mee obsi, obsi. Bluetooth device is connected successfully. Ayyee, mee dubbadhu. Waa'ee waa'ee shamarran keenyaa irraa dubbachuu barbaada. Shamarran keenyarraa, ayyee. Shamarran keenya jechuun badii shamarra qofti illee hin qabdu, dhiirsi qofti illee hin qabdu, nu lameenuu ni qabna, garuu shamarran keenya akkitti badii qabnu. Ayyee, Magarsaa kiyya, waan gaarii Uffata jette. isaan Sirri, ayyee. Haa, maal jette? Shamarran maal jette? Akkuma biyyarraa baanutti biyyarraa baanee, dhugaadhaa, namni tokko kophaa jiraachuu hin danda'u. Kophaa mana kireeffatee jiraachuu hin danda'u. Fira faadhaan akkuma wal beekanii waliin galanii jiraatanii. Gina jiraatan kanatti garuu wanti isaan godhuu qaban dhiirarraa fagaachuu qabanii, uffata isaanii tolfatanii uffachuu qabanii. Gizee ijaazaa bu'an sanis, jechuun mana dalagaadhaa yeroo hunda taa'u namatti hin tolu, galanii galuun ni jira, galanii maallaqa argachuun faan ni jira. Gizee galan sanitti garuu namni isaan bira galan kun dhiira ajnabiyyiidha isaanii fi firallee ta'an, jechuun dhiira bira gizee ta'an taa'uu dhabuu, bakka sattarachuu qabanii. Namni tokko immootu kilaasillee kopha kopha qabanii wal bira taa'uu dhabuu, nyaata wajjin nyaachuu, wajjin qopheeffatanis wajjin nyaachuu dhabuudha. Walirraa fagaatanii yoo jiraatan ni wanti kun ni salphata yaada. Irra guddaan wanti shamara keenya irratti ga'u jira. Ayyee. Wanti shamara keenya irratti wanti rakkoo, fakkeenya viidiyoo waraabanii post godhuu kun, shamara ijoollee, keessattuu ijoollee Su'uudiif jedhanii sirratti heddumaata wanti kuni. Ayyee. Kunis kan ta'u shamara osoo hin ta'in, shamarri badii qabdu osoo hin ta'in, shamarri isaan wanti kun akkatti irratti heddumaatu akkaan yaadutti ijoollee xalabaadhaan manaa baasu, xalabaadhaan dhayxe jechuudha. Ayyee. Yeroo bakka dalagan sanitti dalagaan rakkistee, ummati arabaa kun rakkate, akkatti baay'ee yeroo dhaban, bakka shamarruma wayii irra dawwalanii isin san hiriyaa ishiitiif silkiin kennitee fi akka baasan gooti, rakkoo keessa waan jirtuuf ni baati. Gizee baatu kanatti isiin waan kana hin beektu. Telefoona gurguddaa kanallee hin beektu, ijoolleen arabaa, ijoolleen xalabaa jirtu irra baay'ee warra baadiyyaa irraa deemu faan telefoona gurguddaa kanallee hin beekanii, dho'isanii waraaban waan kana, viidiyoo kana dho'isanii waraabanii akka ta'an godhanii, rakkoo keessa jirti yeroo sana viidiyoo ni waraaban. Isiin immoo qullaa na waraageessee, shamarri qullaa dhaabbattee akka waraabamtu hin barbaaddu. Gaarii keessanuu qullaa waraabamuu feetu. Dho'isanii ni waraaban. Isaan wanti kana waraabaniif immoo siistama ta'anii nyaachuudhaaf. Isii hojiitti arganii viidiyoo akkanaatti garsiisee, viidiyoo akkanas waraabatiin jira yookaan kanas post godha. Riyaal hangana kana. Yookaan maallaqa hanganaa fidi jaan baatiidha. Isin immoo paas viidiyoo saniitu na jalaa baay'ee maallaqa dalaydee itti geessiti. Itti geessiti, itti geessiti, yeroo tokkorra, lamarra, sadii, afur, shanan, yeroo kanatti warra siifillee gargaaruu dagatte, viidiyoo kana na jalaa baay'attee, bakka sababa kanaa rakkattee dalaydee isatti geessiti. Yeroo kana chaamtee jirtutti, yeroo bakka dadhabdee humna dadhabetti akka taatu yeroo dhabde, bakka baasii jettiin, yeroo san yoo isin fiduu baatte fuudhee post godha. Wanta akkanaa kun kan irratti raawwatamu ijoollee keessattuu xalabaa, ijoollee dalagaan si rakkattee maallaqa hanganaatiin dalagaa bahee dalagaa irraa baasan, maallaqa hanganaa bahee jedhanii janaan ijoollee dalagaa irraa baasan. Achitti yoo baasee 2000 riyaala 2000 dalagaa sadiin dalagaa jedhanii baasanii, yeroo baasan sanatti isiin haaroo nama tokko hin beektu. Eegasiin dhuftee mootu siistamaan shamarruma hojii isaanii, shamarran keenya illee jiran kan dhiiraaf dhalaa wal barsiisanii, dhiiraaf dhalaa walitti fidanii wal garsiisan jiran, isaanillee akka irraa qutatanii himaa. Immoo dhiirri horis kun immoo wanti hin qabuuf obboleettii wajji dhalatan hin qabdan immoo, isin obboleettii hin qabdani. Namni tokko, namni obboleettii wajji dhalatu qabu, namni obboleettii fi jaalatu obboleettii namoota irratti hamtuu yaada jedhee yaadu akka kootitti. Kanaafuu shamarran keenya wanti rakkoon akkasii irra gahu ijoollee xarabaa jirtu, isaanis akka ifeegganiin ja'anii, warroottan dhiiraatiif illee rabbi sodaadhaa, rabbi isin uume sodaadhaa, isin illee bor bakka itti galtan yaadadhaa, akiraa keessaniif yaadaa. Jireenya addunyaa hangam akka irra jiraannu kanaaf yaadaan ja'anii ani dhaamsi koo shamarranii fillee ajnabii wajjin baay'atanii hin taa'ina. Bakka tokkotti walitti hin qabamina. Yoo isaan of kabajan shamarran keenya yoo jamtee qaba daratanii akkuma bakka kabajanii yoo isaan kabajaman namni isaan tuqu hin jiru isaanillee yoo kabajaman jechuudha. Isaanillee akka of kabajan ofii of kabajanii ofillee kabachiisanii maatii isaaniis illee kabachiisanii keessa yaadadhaa kaayyoon biyyaa maatii keessan gargaaru malee akkanatti feesbuuk irratti wanti jechuuf hin jiru. Feesbuuk irra mootu yoo deeman feesbuuk barnoonni baay'ee jira wanti feesbuuk irraa baratanii illee fakkeenyaaf ni kanaa yoo dhaggeeffatan barnoota baay'ee irraa baratanii sheekkotiin keenya alhamdulillah akka duraanitti hin jiru. Quraan illee wanti hundinuu miidiyaa irratti nuuf fe'ee baradhaa nuun jedhanii hulaan irra jiran galgala ganama. Kanallee hordofaa kanan jedhaan isaan dhaabaa. Galatoom jazaakillah. Kanumaan immoo obboleettii hiriyyaa kiyya tattanii jirti garuu ishiin Saudii keessa jirti gaaffii wayii natti dhaammattee na gaafadhu naan jettee turte lakkoofsa keessan illee keessin garuu ishiin naa bilbilamuu didee na gaafadhu naan jettee yoo biyyi sobaattan isin isin gaafadhaaf ni gaafadhaaf jedhee yaada. Haye mee gaafadhu ayyee gaafadhu anillee waan beeku yoo jiraate. Inshaallah hayyee isheen immootu biyyatti heerumtee turte biyyatti heerumtee yeroo xiqqoo taatee heerumtee yeroo san immoo osuma nyaataa jiranii waliin taane maal irratti akka wal dhabanis hin beeku ijoolleen bikootitti garuu achi wal dhabanii adda baafamtanii yeroo san immoo ishiin nikaa kana gaa'ela diidee malee faaksiin. Maayet mana murtiitti firraa diidee. Jechuun mana murtiitti firraa hiite malee faaksiin goone. Mana murtiitti gaa'ela keessan diine jaaniin mana murtiiti malee qaadii miti. Achitti mana murtiitti qaadii miti. Ayyee. Erga isheen immoo isin deemtee biyya Suudii deemtee Suudii jirti ishiin ammaan tana yeroo ammaan kana isheen Suudii jirti. Yeroo Suudii immoo ijoollee biyya keenya achitti heerumtee ni kaa'idhanis warri biyyarraa. Ayyee. Ani immoo yeroo baay'ee fataawaan hordofa waan ta'eef wanti kun akkana jedhanii ati gaa'ela diide malee faksiin goone nikaan keessan kan duraa kan mucaa illee ni jiran fakkaataa garuu wanta dhageetti sheekota gaafadhu jeeniin sirriitti sheekota kanneen hin ture garuu isin na diide naan jette. Nikaa kana mootu warrumaa hidhe qaamman sana jiru kana mucaan kun biyya galee jira amma qabamee akka tasaa biyya galee jira isin immoo Suudii jirti. Wanta kana sinnaan bakka hedduu jettee naa gaafadhu akkamitti malaa jette amma nikaa mucaan duuba Gabaabdutti. kana nikaan isaanii jira moo Gabaabdutti na caqasi. mucaan duraa Na bu'ee caqasi. moo hin bu'e? Ayyee na caqasi amma. Nikaan gaa'ilaan gartee mana murtiitti diigan baaxila. Inni hiikamu taakka jii. Inni hiikamu. Yoo dandeesse qaaditti firraa hiikti. Amma isaan wallaalummaa fuudhanii hidhaniif ka gurbaa lamadaatiif. Nikaan kanuma jaarsa duraatu irra jira. Kanaafuu nikaan lamadaa san hin ta'u. Waan jettuun qaaditti nikaa firraa Mucaan hiiki duraan jee. qabu. Kan Karaa mucaa kun gabaabaa. qabu jechuun nikaarraa. Hin qabu hin qabu. Subhaanallah. Ayyee ustaz. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akhiran ustaz. Ayyee ayyee. Aboo leencoo kun qoy qoy qoy. Kamittiin dabalesa. Awoo leencaa harkadheetiin ture. Mee dhaabbaa dhaabbaa boonurraa. Eewwa leenca dhuftee. Dhaabbu akkasumatti. Container. The Bluetooth device is ready to pair. Assalaamu alaikum. Bluetooth device is connected successfully. Mee obsaa namni biraan hin dawwalina. Assalaamu alaikum dhuftee mi leenca arsii. Waan jettu duuba mee gaamee oofi dubbii reefu bikkatti dhaabbisanirraa. Dubbii ciccimtu ciccimtu dhuu godhuu jira qabu. Namni biraa nutti hin dawwalinaa mee namni biraa nutti hin dawwalinaa guutuu akkasumas naa obsi. Dubbiin duuba gartee dhaamsi obbolee akkasumas naa obsi akkasumas obsi guutuu akka naa obsi. Siifin kan na carraa hin dhaamsin akkasumas taa'i namni biraa nurratti hin dawwalinaa. Obboleettiin teenya dhaamsa bareedaa dhaamtee ikhtilaaxa gartee beeyna rijaali wan nisaa dubraa fi dardarri wal keessatti laaqamuun kun irra guddaa gartee fasaada harkisu jiraadha. Ammallee dubra keenya xalabaaf dhufe kana dhiirti sobdee baaftee karan taaneen viidiyoo kanallee irraa maranii itti taphachuu jiranii eeguu jirti. Kanaafuu dhiira teenyaas dargaggeessa keenyaas maashaallaahi gara gartee diindeebiyaa wal keessa laaqamtanii taa'uu kana firraa dhiisaa kanaaf fasaada harkisu jira jechuudha. Mee obboleessa kiyya mee dubbii gartee bikkatti dhaabdee michiyyoo kanatti hin jaaladheette mee himi dubbisan. Okay, ustaaza keenya rabbiin dharan dubbisin namni keenya amma itti dabalee haasa'a waan dhugaa jiru tokko qofa dubbachuun bayeessa waan tokko tokko icciitii walii eeguun illee gaariidha. Waan yeroo jaalata waliin hidhan yeroo wal jibban wal saaxiluun gaarii miti. Saa sirrii. Namni yeroo biyyaa dhufu ijoollee dhiiraa haa ta'u shamaraa haa ta'u ana dabalatee namni dhufe kun wal simata, namni waliif haaraa bitanii. Ayyee. Akkuma dhufee mucayyoo ijoolleen tokko dura barreessaa jiran ammoo waan jimma waan badaa naannoo kamuu haasa'uu fedhee osoo hin taane waan jiru dubbachuu fedheeti kan akka hubatan jedha. Umaatiif lakki naannoo naannoon tuyne nuti. Mucayyoo gartee akkanaatiin gartee jaaladhee wal jaaladhee turree jira malee naannoo tuquun hin ta'u. As keessatti bitakka bikka takkattuu gartee naannoo namaa kutaa namaa nama tuquun hin jiru nu bira. Jazaakallaa oof. Koomee keessatti. Okay, komeetii keessa dhabe. Kanaaf mucayyoo wayii wajji haasa'e waggaa naannoo waggaa 3ti. Ergasii suuraa hiriyyaa ofii fuuteen na ergite, baay'een jaalladhe. Mucayyoon tuyyoo awwaliin ta'u waliin haasa'u nafaan natti dima callise, wama gaarii gaarii qofa na haasofte jettanii. Ayyee. Gaafa kaan shakkeetuman yeroo san wanti wayii ergan kunis suuraan illee hin jiru, suuraa na ergi jennee hiriyyaa wajji dalagdu fuutee na ergite. Ayyee. Ergasi haarawa dhufeera kaa shamarran kana qalbii nama fuudhan kaa maalti waliin argini akka duraa san biyyatti namni oma jiru oma iyyummaa ofii yaada, waan tokko tokko ittiin tolle ama isinuu beektan. Aya. Egaa gaafa kaani suuraa ergi jennaan suuraa hiriyaa naa ergite, anis yaada isii kana baay'ee jaalladhe, nama akkanaa yoon jedhe faana madeeme faana madeeme. Ji'a 9 wajjin haasa'ee. Suuraa hiriyaa isii si ergite. Suuraa hiriyaa isii si ergite mootasiiti. Jalqaba suuraa hiriyaa ofii naa ergite, ani si yaada isii jaaladhe, amma warra keenya si si wal barsiifna. Mee viidiyoon silaa dura viidiyoo booda dhufee si ilaala jedheeni. Ayyee. Viidiyoo kana didde na didde na didde na didde jibbaadhe, suuraa ishii na ergi jennaan suuraa naa ergite kana amma gaara wayii naa ergite, suura dilbii bulu. Suuraa si ergite. Achuma laalle amma gaafa fireem na argaa jirti. Egaa ji'a 8 suuraa hiriyaa naa ergite na sobaatu jira, ammoo yaada isii jaaladhee faana deemaan ture. Ayyee. Suuraa yoo arge achuma laaleen sodaadhe kaa ustaaz, ani yeroo sanii fi ati na sobdate si sobe naan jette, amma naan taa ture siita jette, ani ammoo sumaayyuu achi laaleen sodaadheen jedheen, ammoo kana maatii fakkaatti beektanii. Ayyee. Akkasi kun ammoo obboleeyyan keenya hedduu wal sobanii osoo jaarsa qabaniis suuraa nama biraatiin qalama fadifatanii, ijoollee keenya obboleeyyan dhiiraas waan akkasitti wal sobanii kan biraa yaada mucayyoo tanaatti deebi'a kan nama isin haasofte keessaayyuu ijoolleen biiroo dalagan shamarran jalqaba mana kafiilaa irraa bahan yoo dhiiraan waliin karsiisin shamarran tokko tokko ni hin bad. Dhiiruma achi kaayanii shamarran kan kan jaartii hin qabne kan waan isaan beeyne shamarran tokko tokko biiroo dhaqan sanitti yoo dhiiraan waliin argin biiroo dhaqan san hin taa'an. Isinii galee dubbiin? Ahaa. Marsaa lammaffaa biiroo sanitti hin deebi'an yoo dhiiran argatin tokko tokko, hundaa miti. Akkasuma deebiti Kana wulii kan uchitti hin godhan nama deebitu. tokko Wulii uchitti hin deebitu biiroo dhiira dhabnaan. Achitti hin deeban yoo kijibra qaba. Achi kaayan durriyyee wayii kan waa baadiyyaa keessa deemtee keenya hoolaa hin tiffanne achi kaayanii tuman waa jajjettu maddi san kaayanii namni biraa kan biiroo san dalagu ka jaartii kan qofa yoo jiraate waan san ittisu jedhanii ittisan. Isinii galee? Ayyee. Gaafa achi badde waan akkeessi takka takka yoo arganne, hundaa miti, biiroo san hin deeban, jalaa jijjiiratan lakkoofsa takka. Kan biraa gariin ammootu biiroo akkasii waan akkasii arganitti hin deeban, wanti garaagarummaa. Isinii galee? Amma yeroon kun keessayyuu ammoo haala birrii irratti viidiyoo duratti haasoftan irratti shamarran irraa itti jaalannaa si fuuna jedhanii jalqaba birrii irraa fuudhuu, gaafa birrii irraa fuudhan bitanii nama waggaa 4 osoo hin kaadhiman jaarsa kiyya jettee waliin haasofti yeroo hedduun arge, itti bilbilee yoom nikaa sidhat nikaa walii hidhattanii jedheeni waliin haaseeru jira. Nama jedhan ji'a kana ji'a kani waggaa 4 nikama walii hidhattanii isin akkanumatti fayyadamtanii jedheera ofii kiyyaa gaafadhe jechaadha. Booda maaltu gaafa kaan aariin kaasee jennaan irraa dhaabba. Ka biraa shamarran amma yeroo hedduu jaarsi nikaa walirraa hin qaban. Inni jaarsiti jedhaanillee yatta dhaabban hin beekan as nikaa walirraa hin qaban. Uffata akkuma amma arginu kana walitti waa jajjedhan. Wanti nuti keessa jirru kun jaalala irraa eenyuyyuu bisaa miti. Warra asirraa gaarii fakkaatee zinaan dalagu astagfirullaa maal jedhu ana dabalatee zinaa dalaga namni ustaaz du'aayii godhe dhugaa rabbi kijibuun haraam. Wanta kanarraa wanti kun akkaan jirtu akkaan ulfaattu. Ayyee. Illee haa fuudhu. Jazaakallah. Obboleeyyan keenya shamarraniif illee Rabbiin itti nama gaarii itti haa qabu. Aamin aamin. Baarakallah fiika. Jazaakallah khair. Jazaa leenca keenya Rabbii umrii si haa dheeressu. Inshallah yaada babbareedaa gartee yeroo biraallee nuuf fida jennee yaanna. Rabbi jannataan si haa qananiisu. Baarakallah yaada gartee bareedan nuu kennite. Asirratti ustaaza ustaaza waan isiniin jechuun barbaadu. Wanta guddaa dhugaa Rabbi isinirraa baraarra hedduu isin jaalladha Rabbi naa jaalatu. Aamin. Dhugamatti wanti nuti dargaggummaan keessa jirru wallaahi akkaan ulfaatu ustaaza. Obsine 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 dhugaa Rabbi dadhabne. Rabbiin akka inni fuudhu jaartii bareeddu dargaggeessi keenya akka haraama irraa gad qabatu ija. Keessaayyuu ijoollee shamarranii kan qalama diddibatanii FB kanarra oolan qalbiin teenya ijoollee dhiiraa gadi dhaabattu abboo jaartii nama gadi dhaabdoo hin argamin garasumaa gara sanaan. Wanni kun akkaatti jabaattu ustaaza du'aayii godhaati anarraa dabalatee wallamee arrabuma keessa natti darba. Mee Keessaayyuu ijoollee dhiiraa rakkoo qabu. Dhaggeeffadhu jaartii bareedduun jiini naasiima jaartii tafuutuuti amma fixatteeti naasiima dhaggeeffadhu laayifii irratti amma amma ammaa sii dabarsa. Du'aa teessan nan godha jaartiillee argadheen jira yoo tiyya taate akka natti yoo tiyyan taane akka Rabbi narraa qabu qofa shaatti godha. Taate ayyee taate jazaakallah khair jazaa baarakallah fiika ayyee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Duuba obboleeyyan wanni jiru jidduutti silaa beeytaa dubbachuu na dhiiftanii bareeda. Magarsaan waan jedheefu jidduutti gartee gorsa nuu kannii jee waan gaarii jee beek waan jiru irratti. Waan jiru duuba gartee shamarran keenyaas dardara keenyaas nuti wanni dhaamnuuf isin jaalannaa yaa shamarran keenya isinillee isin jaalannaa dhiira teenya isinillee isin jaalannaa waan takka beekaa. Waa itti garte gartee fuudhuu feetan intala tana dubbisaa yoo sii taate warra isaanii dubbisi. Ammallee Rasuulli Islaamii maal jee? Tunka ol mar'atu li arbaa jee. Ayyee. Salaamu alaikum. FM10. The Bluetooth device is ready to pair. Mee obsi guutakka ayyee. Bluetooth device is connected successfully. Ayyee maal jette? Waalaikum salaam saboo inni didee dhaabuu mee akkasumatti? FM10. The Bluetooth device is ready to pair. Ara cinqii na kaaya wanni kunis. Bluetooth device is connected successfully. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee maal jette? Inni nagaa ishee akkam nagaa? Nagee alhamdulillah. Aboo Hussein Abdii biyyaati. Hussein Abdii biyyaati. Haya mee of maaltu jira? Haya kaa wanti jiru ishee kaa. Ati Kuwait Kuwait teetun. Wanti biyya ormaatti waa agarruuf ni. Waan Kuwait jiru. Waan Kuwait jiru haasa'ime. Zamana kiyaamaatti yaade zamana kiyaamaatti nu waa baasu wanti Kuwait jiru waan biyya ormaan beekuuf waan ollaa kiyya jiruu fi ija kiyyaan argee keessa tarree hoggaa agarbaadha. Deebinee ammoo tooyibannee karaa Rabbitti deebi. Maashaallah maashaallah alhamdulillah. Namni waa dalagee waa dhiitee keessaan baane namaa miti wanti Kuwait jiru. Ufumaa ol nyaata namni ufumaa namni biraa nama nyaatu namni biraa nama nyaatu. Haya. Ufumaa ol nyaata amma obboleessi kiyya wanti inni haasa'e anillee irra dabalee haasa'uu barbaade. Ayyee. Waa'ee gara shamara kennaatii fi dhiira kennaallee nama tokko yoo silkii kiyya argatte shamarri takka hanganatti haasoftu yaa lubbuu kiyya yaa afaan Arabaatiin afaan Oromootiin illee waan hin beekne haasoftu. Hubbii fi lubbuu yetti. Ruuhii faa. Lubbuu jennu sirraffiftuu halkan guutuu si bilbilti. Halkan numaa sirraffiftu. Yoo itti dabaluu baatte siyyuu lola. Nama mootummaa qabu namni shamara qabu. Namni telefoona keessaa shamara dhagaa shamaraa wayii keessaa qabu maal bilbilli kee biiziin ta'ee rakkoo yoo itti ofii waan akka mee namarraa hin qabdu. Sirri yoo ati nama biraa namni biraa sirra buusellee telefoonni maa biizii ta'aa siin jettee tagartee wal jaalattan sin dhiiftu jechuudha. Tunis baasumaa bara. Inni lammanni ammoo haalli jiru as keessatti bahuuf sitti iyyiti. Na baasi jedhe. Eessa baafta? Yoo gadi baate bakki gadi baatu mucayyoo akka taa'aa fakkeenyaaf bakka jettee warra taaksii kana qabattee teetti Yookiin ammoo anuma kana toolata jalaa bahee qamaa qaba jedhee deema gara garsiitti gara kanama. Halo. Haya haya, hin dhagaya. Hussein, itti fufi. Ee, gara magaalaa deema, gara magaalaa deemu kana kaa iqaamaan qabu, wanta akkan qabu, isiiyyuu waa fayyaduu hin danda'u, isii osoo waan habiti jettee fayyadamuu hin danda'u. Mana hojii ergaa, mana hojii ka erguun karaa sobaatiin yoo achi al deebite, dhiira malee, bakka dhiirti jirtu malee dubartii akka hiikni baanii hin teessu. Namni Rabbitti amanee dhaabatu hin jiru. Gubbarraa shari'atti keessi fi qulla. Ayyee. Sheeka, silaa osoo waa himanii nama sattara, akka amantii keessatti waa sattara obboleettii keenya jedhanii hedduu waan nama sattarani maal gooti? Har'aa yoo adda wajjin amma bilbila an baadiyaa jiraadhee kan haasa'u taate, nama magaalaa galgalli kennaa yoo hirriba arraban bakka arbi uffattee nama biraa jala jiru. Guyyaa ammoo hedduu. Wallah ajaa'iba. Aboo cite. Aboo, wanni jiru duuba obboleeyyan keenya, hayaa waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, "Alhayaa'u wal iimaanu qurinaa jamii'an" jee. Hello. Naafi hayyee waliin FM qixxeessa. 10. The Bluetooth FM 10. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Hayyee, assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Hayyee hayyee, Hussein, ni cite, mee fixadhu, mee gabaabsi. Sa'aan magriibaas ge'u jira. Inni dhaqaba warra achitti illee ni dhaqaba, anuu laaleera hedduu, yeroo hundaatti hordofaa. Kanaaf wanti guddaan hanga shamarri biyya Arabaa dhiitutti falli hin jiru. Maal jette, maal jette? Hanga shamarri biyya Arabaa dhiitutti haraama biyya Arabaa dalaguuf jedhaati himaa malee. Ati zinarraa dhiisi, ati zinaa dhiisiin hin ta'u, Oromoo keenyaan ta'u keenya dukkana keessa jira namni. Hayyee. Kana keessa kan saba biraatti heerumu jira. Yoo ilma Oromoo dhabe. Kan saba bintaa hojii jiraatu jira. Biyya ambaa wajjin kalaaqamee taa'utu jira. Mana kireeffatee ka abbaa isaan feene bakka oluma seentee akkuma lukkuutitti goota keessa seentee taa'u bicha. Kanama mana xalabaatiillee kana baasaa jiru shamara. Shamara illee ol fuudhee Hayyee. Hello. Sani jette. Heddoon dhagan dhaga. Haya. Kana keessa biyyi Hello. haalli jiru kana. Hello. Duuba obboleeyyan, wanni jiru waan jee Rasuulul Islaamii, "Alhayaa wal iimaanu qurinaa jamii'an" jee. Qaanfii fi imaanni tokkoo jee. Yoo gartee imaanni gurbaa dhiiraa tokkorraa kutee, waan qaanfatu hin qabu, waan fedhe dalaga. Intala dubraa takka yoo gartee imaanni isii irraa kutee, waan qaanfattu hin qabdu, waan fedhe daleeti. Idan tanaafuu Quraana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wani nurra buuseef, quraanni kun ruuhi, nyaata keenya, nyaata qalbiiti. Nyaata qalbiiti. Idan diin kanarraa hin fagaatinaa. Ilmii baradhaa. Sodaa Rabbii qabaadhaa. Biyyaa wanni baataniif, kaayoon biyyaa baataniif kaayoo maaliif? Nama keessan gargaaru, haadha abbaa keessan gargaaru, guddachuu. Idan duuba isin badii dalagaa, haraam dalagaa, wayita gartee ka dhiiraatis badiin isaa waamu biraa taate. Ka haati gartee argachuu hin dandeenye. Gurbaa haati argachuu hin dandeenye. Intalaa haati argachuu hin dandeenye. Ka abbaan gartee faayidaaf jee gamana ergatu. Ka inni waan biraa jiru. Kana ta'uu hin qabu. Kun ta'uu hin qabu jechuudha. Kanaafuu duuba obboleeyyan keenya, assalaamu alaikum. FM 10. The Bluetooth device is ready to pair. Mee obsi gutakka. Bluetooth device is connected successfully. Warri WhatsAppii nurraa dhiisa. Assalaamu alaikum. Ah. Mee warri WhatsAppii dhiisa. Obsi akkasumatti mee. FM 10. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ayyee, maal jettamme? Akkam ustaaza, na dhagistanii? Nagee, alhamdulillah, fayyaadha. Alhamdulillah, rabbi ishee dhaga'ama. Nagee, ni dhagee, hin dhageen. Jazakumullahu khairan, nama shanii jahan teennee isin dhageeffachuuf jirra. Ayyee. Ah, darbanga. Alaa kulli haal, amma dhiifne, ikhwaanii, wallaahi nuti dhiira teenyaafis ammoo obboleessa keenya tokko waan jee waan qabatamaa waa hin arkee jee, mee nama yuufuu barnoota haa taatu, mataa kiyyarraa kaasee waan jee, gurbaan jaartii namaa jana janaa jee, jaartuma namaa fuudhuu fedhaa jee, jaartii namaa tana rubbamaa badiitti dalaguun mala kee duuba isii dhiisee ta biraa fuudhee jee, ta biraa fuudhee jee, xiqqoo wayita fuudhee ta biraa tana wayita inni dalagaa dadhabeen gala jee dhufe, jaartii isaatii hojii dhiiraa harkee jee. Laala, wanni dur dur ni fagaatti. Amma ati wama ati dalayte si dalagan. Wakamaa tadiinu tudaan. Akkas jechuu. Tanaafuu ara namni gartee dubartii namaa taphatu. Yaa akhi, mana kee zinaan dirqama mana kee namas seena. Waan badii dalayne dhiiroo araarama haa kadhannu. Toobaa gama rabbii haa deebinu. Toobaa gama rabbii haa deebinu. Toobannee akka gartee ka badii dalagees, ka zinaa godhees, ta zinaa dalaydees, toobaa gama rabbii haa deebinu. Eega toobaa deebine booda ta nagayaa ni harkan. Ta nagayaa, gurbaa nagayaa harkan. Marsad ibn Abi Marsad sahaabaa gartee ajaa'ibaa. Marsad kun riwaayaa Abu Daawudii qaadhimaa qabaachuu ture. Odoo zamana jaahiliyyaa anaaqaa jaaniiti isii hojii badii dalaguu ture. Qaadhimaa isaa ta dur ta gaafa gartee jaahilummaa gartee badii hojii dalagan. Kana Marsad ibn Abi Marsad islaamawee ka'ee Makka dhaqe. Booji'amtoota fuudhuudhaaf Makka irraa fuudheeti eessa dhaqa? Madiinaa geessa. Kana Marsad ka'ee gizee inni Makkaa dhaqee halkan agarte gaaddisa irratti isiin dubartii gartee sagaggaalummaa dalaytu ta gartee halkan deddeemtee ta bunnaa beetii tan Makka keessatti jechuudha. Kana anaaqaan agarte. Anaaqaan ta inni duratti hojii jiraatu. Anaaqaan laalteeti "Marsad" jetteen. "Ati Marsad?" jetteen. "Eeynaam" jeen. "Ahlan wasahlan, marhaban" jettee, "Welcome, kottu dhiyaadhu, edenu nu bira buli" jetteen. "Edenu kottu na bira buli" jetteen. Badii akkatti dalaguu feete. Waan jeen, "Yaa anaaqaa" jeen. "Inna Allah harrama zinaa" jeen. "Rabbiin zinaa haraam godhee jira" jennaani warra Makkaatti dirte. "Yaa warra Makkaa, qabaa" jetteen. Duraa fiigee firdi baafatee rasuula bira dhufe. Inni ni jaalata isaa barra isii tana. Zamana jaahiliyyaa waan wajji turaniif. Inni immoo toobate, isiin hin toobanne. Laalaa dubbii, isiin hin toobanne. Inni toobate. Kana duuba "Yaa rasuulallah, anaaqaa fuudhuun fedha. Na buusi" jennaani cal jee rasuula salaami. Wayituma san rabbiin ayata buusee, "الزاني لا ينكح إلا زانية" jee rabbiin. الزاني لا ينكح إلا زانية. Wayta dalagaa wayta waa hatan kana rabbii subhaanahu wa ta'ala waa hatuu irratti, fitinaa fi zinaa fi kana kana irratti dubartii dura dabarse. الزانية والزاني je. الزانية والزاني, dubartii zinaa gootuu fi dhiira zinaa gootu. السارق والسارقة jemmoo warra dhiira waatu dhiira dura dabarse. Idan dhiirti tun telefoona isaanii ni barbaadan. Facebook irraa barbaadan, ni dubbisan, galgalatti dawwalaa, "Hubbii tiyya" jaanii, "Siin jaaladhaa, siin fedhaa", akkuma gartee qissaan reefu viidiyoo san tasiime jechuudha. Akkasin laalee, "Way, ati moo barana moo ansumaan fuudha akka feete" jettus, ka gurbaa kana harkaan feene, ka fuula irra tuftu, ka inni illee jalaa obseetuma obseetuma jala deemee jala deemee harka galfata. Harka galfata. Laaladhu, guyyaa sadii afurii jala deemnaan harka galfate inni. Zamana kana immoo miseejuma jala deemuun hin barbaachisu. Miseejuma qalaw godhee naqa. Miseejii tokkootu dubartii shan ja'a gartee gabbaasee dubrummaa irraa fudhata. Miseejiidhaan. Adaalaa shakka fi daalik. Zamanni kun zamana sani. Zamana gartee miseejii takkaan takkaa lamaan bikka jirutti gartee isin bira dhuftu. Bira dhuftu ikhwaani. Zamanni zamana fitinaati. Zamana alaaqaati. Idan zamana kana duuba gartee namni dammaquu qaba. Shamarran dammaquu qaban, dhiirtillee dammaquu qabdan. Dhiirtinis dhiiroo gartee dubartii tanatti taphattee ati obboleettii manaa qabda. Haboo qabda. Eessuma adaada qabda. Haadha qabda. Tokkoon Rasuula dhufee, "Yaa Rasuulallah," jeen, "aboo dhumneeti, nyaannee, gartee shaawaan mataan nu beeti, zinaa halaal nu godhi boo," jeen. Ergamaa Rabbiitiin salawaatu Rabbi salaamu alayhi hay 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 jaan. Sahabaan us us jaaniin, "Dhiisaa, dhiisaa, dhiisaa," jeen. "Kottas taa'e," jeen. Laala, saayikoloojii gartee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi fayyadamu laal. Hin lolleen. Sigalee hin lolleen. Dhimoo dhiisee baramma hin dawwalinaa, itti dhiisaamee hafuura fudhadhaamee takka. Kana duuba Rasuula Islaamii gurbaan wayita akkas jeen, "Zinaa halaal nu godhi," jeen, "boo dhumne." Haaya, akkasii koo asiin taa'e jeen. Ni taa'e. Wayita inni taa'ee waan jeen, "Ummaa teetitti namni zinaa akka godhu ni feetaa?" jeen. "Beeyi magan," jeen. "Obboleettii teetitti akka namni zinaa godhu ni feetaa?" "Aa, hin fedhu." "Beeyi magan," jeen. "Haboo ta'eoo, adaadaa ta'eoo?" jeen. "Isan hin fedhu," jeen. "Isan duubaati intala namaatti zinaa gootaa?" jeen. "Obboleettii namaatti zinaa gootaa? Haboo namaatti zinaa gootaa? Adaadaa namaatti zinaa gootaa?" Akkasi qabee qoma yaa Rabbi gartee keessaa onni godhe. Ee, gaafa sanii gartee waa takka jeeniin qulqullaa'e. Nagayaan harkadhee jee. Isa wanni kun ibliis, shahawaan kun, fedhinnaan tun hedduu nama gartee karaa kitaaba Rabbii kana dhiise. Karaa Rabbii irraa ba'e akkana gooti. Nama kitaaba Rabbii dhiise. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم jee Rabbiin. ولا تكونوا كالذين نسوا الله, warra Rabbiin dagatee, zikrii Rabbii dhiisee, salaata Rabbii dhiisee, waan biyyaa beef wallaalee laal. Pa amma haadha abbaa kiyya bira hin jiru, waan fedheen dalaga jetti ta dubraatis. Ka dardaraadis, abbaan kiyya ka boordoon na jala fiigu hin jiru, waan fedheen ta'a, akka fedhee bikka fedhe bulee, bikka fedhe oolee, bikka fedhe gala. Isiin daran, isiin daran. Idan ولا تكونوا كالذين نسوا الله, akka warra Rabbi dagateen ta'ina. Salaata dhiisee, soomana dhiisee, waan takka dhiisee danqaraa keessa deemu. Eegasi maal godhe Rabbiin qixaaxa nama sanii? فأنساهم أنفسهم jee Rabbiin. Lubbuu ta'e akka ati dagattu si godha. Achi dhaqee zinaa godha, achi dhaqee waa hataa, achi dhaqee nama saamaa, waan fedhe oli garagalcha. Salaatii yoo itteen salaata kuman qabu, soomani yoo itteen si kofla, harama keessa taa'ee, biyya gartee nagayaa taa'ee, ammaa biyya Ameerikaa taa'ee, biyya iyyuu taa'ee jechuudha. Wanni kun waan biyya abaluu qofa jennee irra dhaabbannuu miti. Irra Tanaafuu akkasii inshaallah neetworkii illee na rakkoo jira. بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء. Makriibni illee gartee na biraa dhiyaate. Inshaallah walit deebina yeroo biraa. وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجيت.